Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo wiixata hanga jimaataatti yeroo hundumaa sa'aatii 12 hanga sa'aatii 2tti marsaa lamaan kan isin bira ga'u odeeffannoon bifa biyyaa eegaleera. Odeeffannoon bifa biyyaatiin malee odeeffannoowwan biyya keessaa biyya alaa akkasumas immoo odeeffannoowwan dhimmoota keessummaa irratti affeerrannu darbis immoo dhimmoota irratti barachuu dandeessan jennee hedduu qabannee dhiyaanneeti kan jirru daawwattoota keenya hanga xumuraatti nu waliin turtii taasisaa isiniin jenna Mabeetti Shoomaa fi Heraan Silashii waliin turtii taasisna oduuwwan ijoo sa'aatii kanaatiin eegalla. Jijjiirama akka biyyaatti dhufee bu'uura godhachuun deeggarsi galii waloo naannoleef qoodamu dabalaa dhufuu manni maree federeeshinii beeksise. Boordiin filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa teeknooloojiin deeggaruudhaaf hojjechaa jiraachuu beeksise. Rwandaan hawaasa dinagdee biyyoota giddugaleessaa Afrikaa keessaa bahuu beeksisteetti. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa keenyaan odeeffannoo biizinasii fi ispoortiis qindeeffannee jira. Odeeffannoo biizinasii irraa nu biraan ga'uuf Seenaasan Girmaa istuudiyootti argama. Seenaasan mee maal fa'aa qindeeffatte biizinasii odeeffannoo bifa biyyaa irraa ijoowwan isaanii daawwattoota keenya biraan ga'e. Tole Hiraanii fi Mabeet Galatomaa akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii galgala kanaatiin dhimmoota qaban keessaa kan jalqabaa waltajjii marii qoqqoodiinsa bajataa waloo naannolee qooda fudhattoota dabincha hirmaachisee ta'ametti kan jiru dhimma kanarratti odeeffannoon bal'inaan qabanii jira. Kanaan dabalatattis naannoo Oromiyaatti qonnaan bultoonni fi waldaaleen adda addaa gara investarummaatti ce'uun isaanii himameetii kan jiru. Odeeffannoo maddeen alaa keessaa immoo mariin dhimma daldalaa Chaayinaa fi US Ameerikaa Londanitti ta'ameeti kan jiru. Dhimmoota kana irratti bal'ina isaanii qabanne gara boodarraa walitti deemna. Ayyee galatoomee Seenaasan kanattaan sun odeeffannoo ispoortii guyyaa irraa ijoodhaaf bifa biyyaaf kan qabate Nuroo Amaanootti Nuroo odeeffannoowwan ijoon maal daawwattoota keenya biraan geeme. Hayyee galatoomaa akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaatiif odeeffannoo qabannee mata duree isaanii simbiraan ga'a. Odeeffannoo ispoortii keenya irraatiin Pirimeer Liigii Itoophiyaa bara 2017tiin Itiyoo Madin shaampiyoonii ta'uusaa guyyaa irraa mirkaneeffateeti kan jiru. Imalli kilabichaa maal fakkaata? Haala kamiin shaampiyoonii ta'e kan jedhu booda simbiraan geenna. Karaa biraatiin immoo gara dirree dhawaa imaluudhaan kilabiin atileetiksii afran qalloo sochiin inni irra jiru maal fakkaata? Atileetota akkamii horate kan jedhu simbiraan geenna. Biyya alaatti gaafa ceenu immoo Nations Liigii Awurooppaatiin Poortugaal kaleessa injifachuudhaan Ispeen jechuudha shaampiyoonii ta'uu dandeessetti kan jirtu. Roonaaldoon taphicha irratti goolii galchee jira. Bal'ina kanaa fi kanneen biroo gara booddee simbiraan geenna. Seenaasaniif Nuroo guddaa galatoomaa kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon bifa biyyaa itti fufaa turtiin keessan ETV Afaan Oromoo waliin haa ta'u. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan TV Afaan Oromoo irraa odeeffannoo bifa biyyaati. Odeeffannoo bifa biyyaa keenya irraa odeeffannoowwan gaggabaaboo qabannee taansuun ammoo daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a turtiin keessan hanga xumuraatti nu faana haa ta'u gara oduu jalqabaatti darbina. Oduu keenya jalqabaatiin ministeerri muummee Abiyyi Ahmed bakka buutota hawaasa daldalaa kutaalee biyyattii hundaarraa walitti dhufan waliin mari'atan. Mariin kunis marii sadarkaa godina naannoo fi magaalotaatti gaggeeffamee booda har'a sadarkaa federaalaatti gaggeeffamu ministeerri muummichaa himanii jiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ergaa karaa miidiyaa hawaasaa isaanii dabarsaniin waltajjichi dhimmoonni fi yaadonni damee daldalaa irratti sadarkaa walitti qabaman qophii karoora biyyaalessaa fi galmoota misoomaaf galtee ta'uun akka hammatamaniif qophaa'uu ibsaniiru. Jijjiirama akka biyyaatti dhufee bu'uura godhachuudhaan deeggarsi galii waloo naannoleef qoodamu dabalaa dhufu manni maree federeeshinii beeksiseetii kan jiru. Bajeta deeggarsaa kaayyoo murtaa'eef oolanii fi qoodiinsa galii waloo irrattis gufuuwwan mudatan irratti sagantaan xiinxalaa qorannoodha gaggeeffamee jira.
Waltajjicha irratti kan argaman yaa'imman maree federeeshinii Aganyaw Tashaagar jijjiirama akka biyyaatti dhufeen haqummaa qoqqoodinsaa qabeenyaa mirkaneessuuf manni marichaa hojiilee garaagaraa hojjechuu dubbataniiru. Kana keessaayis wixineen qoodinsa galii hojiirra ooluu ibsuun naannoleetti bu'aa qabatamaa fiduu himaniiru. Qoodinsi deeggarsa bajata galii waloo naannolee kunis birrii biiliyoona 4 irraa gara birrii biiliyoona 7.2tti ol guddachuu afyaa'ichi ibsaniiru jechuun Mollaa Alamaayyootu gabaase. Fooyyeensi dhaabbilee haqaa bilisummaan hojjetan uumuuf taasifame jijjiirama qabatamaa fiduu afyaa'itti aantu mana maree bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo ibsan. Manni murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa argannoo qorannoo fedhii maamilaa ilaalchisee qooda fudhattoota waliin mari'ateera. Waltajjii marii kanarratti kan argaman afyaa'itti aantuun mana maree bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo seeronni manni marichaa baasuu kaayyoo barbaadameef akka galma ga'uu fi bilisummaan manneen murtii fi abukaatoowwanii murteessaa ta'uu eeraniiru. Kanaanis waggoottan torban darban dhaabbileen haqaa rakkoolee qaban furuuf manni marichaa hojiilee hedduu hojjechuus ibsaniiru. Caalmaatti bilisummaa baajata manneen murtii akka mirkanaa'uuf kallattii mana murtii dhiyeessuun hojimaan ittiin raggaasisan qophaa'uu isaa ibsaniiru. Pirezidaantiin mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa Fuwaad Kiyaar gama isaaniin manneen murtii jijjiiramaan booda qaama kamirraayyuu bilisatee hojjechaa jiraachuu himanii jiru. Kaayyoon qo'annichaa ijoon kenni tajaajila haqaa si'ataa qaqqabamaa fi gama qulqullina sadarkaa irra jiruun beekuun wantoota xiyyeeffannoo fuulduraa barbaadan adda baasuuf akka ta'e ibsaniiru. Hojiileen dhaabbilee dimookiraasii cimsuun bulchiinsa gaarii mirkaneessuuf hojjetaman cimanii itti fufuu akka qaban mana marii bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimookiraasii Unatee Allaan himan. Waltajjiin gamaagama raawwii karoora haqaa fi karoora waggaa 5 dhaabbata abbaa gaarummataa magaalaa Adaamaatti taa'ameera. Waltajjii kanarratti kan argaman walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimookiraasii Unatuu Allan adeemsi ijaarsa dhaabbilee dimookiraasii Itoophiyaa gabaabaa ta'us gama miidhaa bulchiinsa lammiilee irra ga'u furuutiin jijjiirama fidaa akka jiru dubbataniiru. Kana caalaatti amanamummaa dhaabbileen kunneen uummata biratti qaban guddisuu fi hojimaata isaanii akka ammayyeessan manni marii bakka bu'oota uummataa deeggarsa gochaa turus eeraniiru. Mootummaan dhaabbilee dimookiraasii cimsuudhaan bulchiinsi gaariin akka mirkanaa'u gochuu irratti ammas ciminaan akka hojjetus dhaamaniiru. Daawwattoota oduun daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaarraa sembira gahaati kan jirudha. Oduun keenya itti ufeetii kan jiru turtiin keessan ammas nu waliin haa ta'u. Boordiin filannoo biyyaalessaa 7ffaa teekinooloojiin deeggaruudhaa fi hojjechaa akka jiru beeksiseetii kan jiru. Boordichi egaa teekinooloojiiwwan filannoo hojiirraa oolchuu fi karoorsuu kan ibsu yoo ta'u, kana keessaas galmeen filattootaa fi filatamtoota teekinooloojiin deeggaruun raawwachuudhaa fi karoorfachuu beeksisee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa qophii gama teekinooloojiin jiru irratti hooggantoota siyaasaa waliin mari'achuun galtee walitti qabuuf magaalaa Finfinneetti mari'ateera. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Meelaata Warqaayilu boordichi bulchiinsa filannoo teekinooloojiin deeggarame hojiirra oolchuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Kanaanis galmeen filattootaa fi filatamtoota filannoo biyyaalessaa 7ffaa teekinooloojiidhaan raawwachuu fi aappilikeeshiniiwwan barbaachisoo jedhaman kalaquu dubbataniiru. Galmeewwan kaadhimamtoota filannoo dhufuu guutummaan guutuutti teekinooloojiin kan raawwatamu akka ta'e kan ibsan adda Meelaata Warqi hojimaanni kunis baasii yeroo fi humna kan qusatu akka ta'e ibsaniiru. Aappilikeeshiniiwwan galmee kunneen boordichaan kan kalaqaman ta'us dubbataniiru. Yaa'iin nageenyaa biyyaalessaa sadaffaan magaalaa Bahaar Daaritti kan gaggeeffamu ta'uun himamee jira. Yaa'iin kun qopheessummaa gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa fi gumii dhaabbilee amantaa naannoo Amaaraa waliin akka gaggeeffamutu himame. Yaa'ichi waxabajjii 4-5 bara 2017 magaalaa Bahaar Daaritti kan taa'amu akka ta'e barreessaa olaanaan gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Lubataa Gaayitaa Addalaa himaniiru. Lubni Taagaayit Addalaa ibsa isaanii dhimmicha ilaalchisuun kennaniin kaayyoo guddaan yaa'ii kana wallabdee fi walitti bu'iinsota naannolee biyyattii tokko tokkotti mul'atan tasgabbeessuu fi jedhaniiru.
Kana malees yaa'iin kun abbootiin amantaa fi jaarsoleen biyyaa gahee isaanii dhimma amantaa fi biyyaa irratti akka bahatan kan gargaarudha jedhameera. Yaa'ii kana irratti hooggantoonni biyyattii, qaamoleen nageenya naannolee, jaarsoliin biyyaa, hooggantoonni amantaa fi keessummoonni biroos kan hirmaatan ta'uu dubbataniiru. Hamraawit Biraanuutu gabaase. Daawwattoota odeeffannoo biyya alaa gaggabaaboo maddeen oduu biyya alaarraa arganneen ammoo sodaa garba addunyaa mudataa jiru ittisuudhaa fi qindoomina gama hundaa fi tumsa hawaasa addunyaatu barbaachisaa jedhameeti kan jiru. Konferensiin garbaa dhaabbilee mootummoota gamtoomanii Firaans magaalaa Niisitti ta'ameeti kan jiru. Konferensiin kun balaa garbawwan addunyaa irra ga'u xiqqeessuun haala danda'amu irratti mari'achuun cinatti himaammata gamtokko pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp kan balaaleffatu ta'uu AFP'n gabaaseera. Pirezidaantii Doonaald Tiraamp konferensii kana irratti akka hin argamnes himameera. Konferensicha irratti kan argaman barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteeres kana booddee garbii guddaan dirree seeraa akka ta'uu hin qabnee fi ta'eetu ufuu akka hin qabne himanii yeroo dheeraa fi duguugiin itti fayyadamuurraa gara kunuunsuutti cehuun dhiibbaarraa gara walqixxummaatti xiyyeeffachuun barbaachisaa jedhaniiru. Pirezidaantiin Firaans Imaanu'eel Maakroon gama isaaniitiin yeroo addunyaan ho'a cimaa keessa jirtu kanatti garbii ammoo danfaa jira jechuun dhimmicha ibsaniiru. Dambaliin ho'aa garboota keessatti mul'ataa jirus baay'ee sodaachisaadha jedhan. Pirezidaantiin Biraazil Lula da Silva garbaa wal dhabdee fi wal dorgommii siyaasa naannawaa irraa baraaruu qabnaa jedhaniiru. Kanaafis ijaarsa nageenyaa irratti saffisaan hojjetamu akka qabu pirezidaantichi himanii dhimmooti akka garbaa fi galaana addunyaa biyyoota kana kan walitti dhiyeessan ta'uu ibsanii jiru. Ruwaandaan hawaasa dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa keessaa bahuuf akka ta'e beeksistee jirti. Biyyattiin gamtaa dinagdee kana keessaa kan baatee dhaabbatichi waraana baha Riippaabilika Dimokiraataa Koongootti gaggeeffamaatii jiruun mootummaa Riippaabilika Dimokiraataa Koongoo deeggarsa qeequu hordofee ta'uun himameera. Tarkaanfiin Ruwaandaa kun erga biyyoonni miseensa dhaabbatichaa yaa'ii Ikwaatooriyaal Giinii magaalaa Maaloobotti taa'in pirezidaantummaa Ikwaatooriyaal Giinii dheeressee akka ta'es eerameera. Pirezidaantummaan marsaa itti aanu kun dabalee Ruwaandaa akka ta'edha kan ibsamu. Hawaasni dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa gaaga'ama nageenya Riippaabilika Dimokiraataa Koongoo Ruwaandaa harka keessaa qabdu jedhuun shaakkamu furuudhaaf kan hojjetu ta'uu pirezidaantiin Koomishinii Hawaasa Dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa Gilbert Dippeen himaniiru. Kolombiyaatti balaa kirkira lafaa mudateen gamoowwan hedduurra miidhaa cimaan gahuun himame. Balaan kun magaalaa guddittii biyyattii Bogotaarraa gama bahaa kiiloomeetira 170 irratti kan mudate yoo ta'u, hollannaan isaa kutaalee biyyattii irra caalaatti dhaga'amu AFP'tu gabaase. Riippoortaroonni AFP keessumaayyuu magaalaa Paraatuboonoo jedhamutti gamoowwanii fi bataskaanonni gartokkeen barbadaa'uu arguu isaanii ibsaniiti kan isaan jiran jechuudha. Kirkira lafaa kanaan balaan lubbuu namaarra gahee ilaalchisuudhaan hanga ammaatti wanti gabaafame hin jiru. Qondaaltonni biyyattiis kutaalee biyyattii garaagaraatti balaa qaqqabee qorachaa jiraachuutu himame. Balaan kun magaalaa guddittii biyyattii Bogotaattis mudachuu danda'a sodaa jedhuun sagaleen akeekkachiisaa balaa dhaga'amuu fi jiraattonni gadi lakkisanii akka ba'an ergaan darbuunis himameera. Akeekkachiisaa kana hordofee jiraattonni magaalaa Bogotaa kumaatamaan lakkaaman uffata halkanii uffachuun gamoo keessaa ba'anii paarkotaa fi iddoowwan garaagaraa qubachaa jirus jedhameera. Maatiin hedduun daa'imman isaanii rifatan tasgabbeessuuf sosocho'aa jiraachuu fi beeladoota manaa kanneen akka saree fi adurree balaa kanaan wal qabatee dhabaman barbaachaa akka jiran himamee jira. Dhaabbanni qorannoo Ameerikaa United States Geological Survey jedhamu balaa kirkira lafaa kun naannawa magaalaa Paraatuboonootti lafa jalaa gadi fageenya kiiloomeetira 9tti mudachuusaa ifoomseera. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo tamsaasa sa'aatii 24tiin
oduu sagantaalee barnootaa fi bashannanaa isin biraan gahaa jira. ETV'n Afaan Oromoo dhimmoota hawaasa biyyattii hunda keessummeessuun kan uummanni biyyattii hundi keessatti of ilaalu ta'aa dhufee jira. Chaanaaliin keenya odeeffannoo tamsaasuun ijaarsa biyyaatiif gumaachaa jira. Tamsaasa keenyaan aadaa fi aartii, yaada uummataa, dhimmoota seeraa, ispoortii, dhimmoota Afrikaa fi addunyaa hedduu keessummeessina. ETV'n Afaan Oromoo bakka hundatti argama. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya hordofaa jirtu waan ta'eef guddaa galatoomachaa gamma beet qabiyyeewwan bifa biyyaa keenya keessaa tokko of kaltiidha. Of kaltiidhaan immoo dhimmoota akka biyyaatti, akka dhuunfaatti, akka naannootti milkaa'initti argamee daawwattoota keenya biraan kan geenyudha. Hayyee kan daawwattoota keenya maarree of kaltiidhaan dhimmoonni isaan biraan geenyu akkuma beekamu akkuma maqaasa waan itti of kalamedha. Of kaltiin kun sadarkaa nama dhuunfaarraa eegalee akka dhaabbileetti ta'uudhaa danda'a. Egaan har'a immoo gara odaa bultuum imaluudhaaf taana. Yuunivarsiitiin odaa bultuum gama qonnaatiin qo'annoo fi qorannoo gaggeesseen hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa akka jiru beeksiseeti kan jiru. Egaa yuunivarsiiticha yeroo dhaabbachuun isaanii yaadatama. Egaa Yuunivarsiitichi Instituutii Qorannoo Qonna Federaalaa waliin ta'uun raaddeen sanyii fooyyoo baay'isuun hawaasa biraan ga'uu irratti hojjechaa jiraachuudha kan ibse. Mangistu akkuma immoo garasitti imaluudhaan daawwatee jira. Daawwannee walitti adeemna. Dhaabbileen barnoota olaanoo baruu fi barsiisuu biratti hojiilee tajaajila hawaasummaa fi qorannoo fi qo'annoodhaan rakkoo hawaasaa furuu irratti hojiilee hedduu hojjechaa jiru. Yuunivarsiitiin Odaa Bultuumis baruu barsiisuu cinatti qorannoo qonnaa gaggeessuudhaan barattootaa fi hubannoo uumuu bira darbee hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa jiraachuu isaa ibsee jira. Yuunivarsiitii Odaa Bultuumitti diiniin eegumsa naannoo fi qabeenya uumamaa Hussein Yusuuf yuunivarsiitichi sanyii filatamaa bunaa fi avukaadoo dabalatee kuduraa fi muduraa oomisha gaarii kennan qorannoodhaan adda baasuun hawaasaaf dhiyeessaa jira jedhu. Waggaa takka gaditti gahaa oomishi isaa gahaadha. Rakkoon isa mudatu hin jirtu bilisaan nurraa fudhata. Zeen almost amata waggaa dabre afran kanaaf biqiltuu paapayyaa qofti jechuudha. Kuma 20 haga 30 ol waggaatti raabsinee jirra jechuudha. So kun faayidaa uummataati jechuudha. Biqiltuun kafooyyaadha. Almost tokkoffaadha jennee jaanne jechuudha. Akka keenyatti biyya keessaa jechuudha. Paapayyaa jiru keessaa tokkoffaadha jechuun ni danda'ama jechuudha. Kana qotee bulaan harkatuu hin danda'u naannoo biraati. Kan dursaniin deema oomisha gahaan harkatu jijjiirama qilleensaa jira. Sirriitti mayruuf jechuudha. So almost kun amma paapayyaan bu'aa argisiisee jira jechuudha. Dabalataanis yuunivarsiitichi sanyii filatamaa loon foonii fi aannanii qorannoodhaan adda baasuun hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa jiras jedhameera. Itti gaafatamaan muummee saayinsii beelladaa yuunivarsiitii Odaa Bultuum Aliyyi Kadir yuunivarsiitichi yeroo ammaa kana fayyadamummaa hawaasa naannichaa mirkaneessuu irratti hojii gaarii hojjechaa jira jedhu. Barattoota asiillee ta'an PhD hanga PhD illee asuma keessatti haala mijeessinee fi akkaataa isaan itti eebbifamaa jiran maastarsi illee asuma keessatti faarmii keenya kana qonnuma keenya kana irratti qorannoo adda addaa gaggeessanii akkaataa isaan itti eebbifaman hedduu mijeessinee eebbifamutti jiranii jechuudha. Sanyii fooyya'aa kana sanyii qulqulluu ta'e biyya alaatii galchuudhaan lilmee isaaniitiin insemineet goonee lilmee diruudhaan lilmeedhaan horsiisuu wal maddii oofaa jirra jechuudha. Haaluma saniin amma jabbii kana keessa kan lilmee qulqulluudhaan dhalatan jiru kan kormaa walitti diqaalomsuun dhalatan jiru jechuudha. Kanaaf gama lameeninuu haala gaariidhaan deemsisaa jirra. Diiniin kolleejjii qonnaa yuunivarsiitii Odaa Bultuum Sultaan Usmaan yuunivarsiitichi mooraa isaa keessatti fayyaa beelladootaa fi nyaata beelladootaa irratti qorannoo fi qo'annoo gaggeessuun bu'aawwan qabatamaa argamsiisaa jira jedhu. Saayinsii beelladaatiin wal qabatee, waa'ee fayyaa beelladaatiin wal qabatee, waa'ee nyaata beelladaatiin wal qabatee qorannoolee garaagaraa asirratti gaggeessinaa. Akkas jabbileen fooyya'uun ta'an sanyiin fooyya'uu ta'an asirraa qorannoodhaan kan mirkanaa'an tajaajila qorannoo bira darbanii tajaajila hawaasa naannoo kanaatiif gara fuulduratti ni oolu jechuudha. Kanaaf qorannoof qo'annoo irratti gaggeessina tajaajila hawaasaa ni kenna galii keessaa dabala baruu barsiisuun tajaajilaa jechaadha. Daayiriktarri qorannoo idil addunyaa yuunivarsiitii Odaa Bultuum Dooktar Ximqataa Daanyee yuunivarsiitichi Instituutii qorannoo qonnaa federaalaa waliin ta'uudhaan raaddeen sanyii fooyya'oo baay'isuun hawaasaa fi rabsuu irratti hojii gaarii hojjechaa jira jedhu. Qorannoo qonnaa federaalaa wajjin walitti hin jirra. Keessumaa amma sanyii kormaa isaanirraa arganna. Seksisama kan jiru kan biyya Ameerikaa irraa galee keessumaa dhaltuu qofaa irratti kan xiyyeeffatu naannoo persona 90 dhaltuu qofa irratti kan xiyyeeffatu jabbii dhaltuu qofti akka dhalatu kan godhu
amma isarraa fuunee qorannoo qonnaa federaalaa fi yuunivarsiitii Arsii hojii wal taanee amma baay'isarratti amma hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf egaa yommuu heddumatan kaayyoon keenya guddaan maalidha? Naannoo kana amma duraanii raadaan Booranaa barbaachisaa asii kaayeen namooti qotee bulaan gara Booranaa baay'ee deddeemaa turan. Amma garuu asumatti amma qopheessaa jechuudha. Asumatti qopheessinee tajaajila uummataa fi uummati gatii salphaadhaanii horii filatamaa tokkoffaa fayyaa kan ta'an qorannoodhaan kan deeggarame sana laachuudhaa fi amma qophii guddaarra jira. Yeroo ammaattis rakkoo hanqina pirootinii akka addunyaatti mul'ataa jiru furuu irrattis yuunivarsiitichi xiyyeeffannoodhaan hojjetaa akka jiru simaniiru. Amma hanqinni pirootinii horii beellaarraa argamu kun baay'ee xiqqaadha. Horii foonii haa ta'u, horii aannanii haa ta'u. Amma keessumaa horiin Booranaa horii foonii tokkuma addunyaatti iyyuu horii aannanii illee ni qabaanna. Kanaaf amma hanqina pirootinii addunyaa kana jiru kana guutuudhaa fi hanqina amma keessumaa maqaan isaa wabii nyaata mirkaneessuudhaa fi yoo kana yuunivarsiitii hojjechuu baate amma rakkootu uumamu jechuudha. Kanaaf amma yuunivarsiitii Odaa Bultuun abbummaan kana qabatee dhimma kana sirriitti hojjechaa jechuudha. Yuunivarsiitichis baruu fi barsiisuu cinaatti hojiilee fayyadamummaa hawaasa naannoo mirkaneessanii hojjechaa akka jiru ibsameera. Borodan naga udum Borana belajar wan naga gadan takura naga gadan taguyo naga gadan tunu Borana naga bora kusi naga khusus naga Borana sab bogon cuma naga gadan mujin taroba naga bagi roba radam bala gulle nam mirgete khole gutu aku gudan naga nugu ana unta gudan beso namfur botulu nam durita gama mulla dadachra gubandar ar jalan kosai ameta yara ninja dir sambul kharamul durta dureti tai ora bula debana hankelmat hankergat ora bula debana Boban naga, boban yale galchumi naga, dalalachi naga, dala hormi naga, alawari naga, horgosi naga, Borana sab bogon naga, rabi naga, yai naga, husi naga, huchun naga, gadan taguyo naga yaat, gadan mujin taroba naga yaat, kukini robe targu, lelo mugite to hole gut naga wakati nugu, harafulon naga, fulon nole bulijuti naga, yabal garbi naga, garbi dala naga, garbi dacha naga, uman naga, umati naga, haumame garajir naga, hela fajir naga. Arir goro naga goro ya uba cuti naga ora bula ora naga ya angala dureti da duru warabul sambul harambul hartan te sambul gudan kharagu te barcuma gu watar dagu deban or yibul naga saule naga lima gadi naga dala chi naga dala kot me naga liban mulbadi de naga tula sallan naga la du shanan naga ya naga yubi naga kusi naga kusi go se naga kusi Borana sab bogo naga waka yo ile gurati waku kurai sarri gurati jata ma khote yamtu jalla me sunu ragor se naga no e befan kan no ka jelchi harran no ka jelchi warran no ka jelchi waka yo waka naga no guti intala dureti tai dur warra bul khakel madu khakel gadano ta yana ni jar chokor sai wal jalal uballat ora abula ora naga ngala ngafaman dambul bubagai cuma dedat ora abula debana waga de ebulu be fan kan no daga debanu no debanu be fan kan no debas daawwattoota ammoo dabaree yaaturraa keenyatti jirra. Egaa yaatuudhaan akkuma beekamu odeeffannoowwan toora miidiyaa hawaasummaa irratti vaayiraalii ta'anii namoonni baay'ee irratti haasa'anii fi odeeffannoowwan ergaa dabarsuudhaa danda'an jennee yeroo itti isin biraan geenyurraa geenye jira. Kanaaf ammoo mangistuu akkuma odeeffannoowwan sa'aatii kanaaf yaatuudhaan biraan ga'u qabatee qophaa'ee jira. Mangistuu akkuma itti fudhuu dandeessa. Galatuma imma beetii fi heeraan egaa kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo yaatu keenyaan odeeffannoowwan garaagaraa isin biraan qaqqabsiisna. Keessumaayyuu miidiyaalee hawaasummaadhaan dhimmoonni hijoo ta'an yookaan immoo dhimmoonni hijoo dubbii ta'uudhaan deemaa oolan maal fakkaatu namoota gamtuu reaakti godhee haala kamiin immoo dubbichi social media irratti yookaan immoo miidiyaa hawaasummaa irratti babal'achaatii jira. Dhimmichi dhimma maalii walii ilaallata akka jedhu irratti guyyaa irraa odeeffannoowwan garaagaraa qabadheeti kan inni jiru. Odeeffannoo koo ka jalqabaatiin kan ilaallu egaa keessumaayyuu biyya keenya keessatti beekamtii guddaa Itoophiyaan akka argattuudhaa fi kan taasise keessaa atileetiksiin isa jalqabaati. Atileetonni Itoophiyaa maqaa waamsanis keessumaayyuu burqaawwan atileetii jedhamuudhaan Oromiyaa keessa boqojjiin hedduminaan kan isheen beekamtu kanneen kana dabalatee gama atileetiksiitiin bu'aawwan gurguddaan biyyattiidhaa maqaa waamsisan hedduun galmaa'aniiti kan isaan jirani. Gama kanaan galmeewwan galmaa'aniin wal qabatee namoota beekamtii guddaa qaban keessaa Galatee Burqaa ishee tokkodha. Galatee Burqaadhaan wal qabatee egaa miidiyaaleen hawaasummaa guyyaa kaleessaadhaa galgalaadhaa kaasuudha jechuudha. Miidiyaan hawaasummaa hedduminaan waa'ee Galatee Burqaa qabateeti kan inni ba'aate jiru. Kunis egaa
rakkoo isheedhaan wal qabatee maatii ishee yookaan immoo gaa'ela ishee gidduutti uumameen kan wal qabatudha jechuudha. Isheen isa bultii ijaarrattee qabeenya ijoollummaa isheedhaan karaa badhaasaatiinis ta'e keessumaa kallattii garaagaraatiin gochaa isheen biyya isheetiif gootee fi injifannoo isheen galmeessitee wal qabatee qabeenya isheen horattee karaa bultii isheetiin jalaa diigamaa jiraachuu fi qisaasa humni guddaan qaqqabuu isaati kan odeeffannoon ba'aa jiran ibsanii keessumaayyuu guyyaa miidiyaa shoo yookaan immoo gammadaa shoo irratti dhiyaachuudhaan egaa dhimma kana gara miidiyaatti baasteeti kan isheen jirtu. Dhimmi kun dhuunfaatti itti dhamaa akka turtee fi bara 2009 irraa kaasuudhaan rakkoowwan kun akka ishee mudatedha kan isheen ibsiteetii jirtu. Kunis egaa abbaan warraa isheetii kan isheen jalqabarra jaalala walitti dhufuudhaan bultoo wajjin ijaarratan erga bakka bu'umsa isheen laattee keessumaa atileetiksiidhaan yeroodhaa yerootti tattaaffii isheen taasistu hojiidhaan waan baay'ee ishee waan hojiidhaan qabamtuu fi bakka bu'umsa kenniteeti kan isheen turte. Bakka bu'umsa kennite kanaan wal qabatee egaa abbaan warraa ishee immoo qabeenyaa ishee hedduminaan jalaa gurguruudhaan keessumaayyuu lafa mana jireenyaa 11 qabdu keessaa 10 gurguramee tokko mana keessa jirtu qofa akka harka isheetti hafedha kan isheen kaasteetii jirtu. Kanaan wal qabatees tokkicha mana harka isheetti hafe kanas seeraan gaafataa akka jiru abbaan warraa ishee kun erga addaan baane jechuudha. Kan inni ittiin addaan beellee keessumaa akka miidiyaaleedhaaf ibsa kennitetti osoo isheen maqaa biyya ishee dhoofsisuudhaan egaa atileetiksiin Itoophiyaan sadarkaa addunyaatti kan isheen ittiin beekamtuu fi maqaan Itoophiyaa alaabaan Itoophiyaa kan inni ittiin ol ka'u keessaa atileetiksiin isa tokko. Galatee Burqaa immoo namoota dhimma kanaan yookaan immoo namoota atileetiksiidhaan maqaa biyyattii guddisuu keessatti qooda isaanii ba'an keessaa adda dureedha. Atileetiksii deemtee otoo jirtu egaa achitti eewwaas deebitu mana bayeet akkasii eegedha kan isheen kaasteetii jirtu. Kanaan wal qabatees egaa mana ba'uun isaa immoo qabeenyaan jiru hundumaa keessumaa mana isheen amma keessa jiraataa jirtuu fi konkolaataalee isheen qabdu mara erga gurguree fixee booda mana tokkotti ishee gaafataa akka jiruu fi mana hafte kanas immoo gargar qooddachuuti qabnaa jedhee seeraan kallattii garaagaraatiin seeraan itti deemeellee rakkoo keessatti akka saaxilamtu ishee taasisuudha kan isheen kaasteetii jirtu. Kunis egaa namni tokko nama amanee akkamittiin nama jaalalaa nama boorojjiin gaariidhaa fi hamaa waliin qooddanna jedhee waadaa waliin galee jireenya wajjin eegalee irratti hagas mara nama beekamtii guddaa qabduu fi akkasumas sadarkaa idil addunyaatti sadarkaa biyyaa qofatti illee osoo hin taane sadarkaa idil addunyaatti nama beekamtii guddaa qabdu kanarratti tarkaanfii amma kanaa fudhachuun maaliif barbaachisee ka jedhu kanarraa waan hedduudha kanaa saamaatti jiru. Keessumaayyuu namoota bebbeekamoo dabalatee hiriyoota ishee dabalatee akkasumas immoo quuqamtoota uummata Oromoo hedduu dabalatee aktiivistoonni rogeeyyiin miidiyaa garaagaraallee dhimma kanarratti barreeffama garaagaraa kaasanii dhimmi kun akka qoratamuu qabu mootummaan illee gama kanaan xiyyeeffannoo kenneef ilaaluu akka qabudha kan eeramaati jiru. Keessumaa egaa qabeenyaa namni amma kanaa beekamtii guddaa argate abbaan warraa ishee jalqaba bultii ijaarrate kuni jalqabarra konkolaachisaa taaksii akka ture yookaan immoo konkolaachisaa deddeebisaa akka turedha kan inni kan isheen eerteetii jirtu. Kunis egaa achirraa ka'uudhaan yeroo ammaa kana jireenya gaarii akka jiraatuu fi maatiillee horatee bultoo keessaa akka jirudha kan miidiyaaleen tokko tokkoo fi namoonni tokko tokko odeeffannoo dhimma isaatiin wal qabsiisuu qabatanii ba'aa jiranii. Egaa nama tokko karaa isaatiin qabeenyaan dhufee dhiibuudhaan ofii ofiitti jireenya gaarii jiraachuun hedduu akka nama gaddisiisuu fi keessumaayyuu dhimmi kun dhimma ilaalamuutii qabuu fi dhimma xiyyeeffannoo olaanaa argachuutii qabu akka ta'edha kanarraa kan hubachuutii dandeenyu. Keessumaa shamarran keenya atileetonnis ta'ee hedduun isaanii baadiyyaarraa gara magaalaatti waan dhufanii fi jettee isinumtu fakkeenya fudhatteeti kan isheen kaasteetii jirtu jalqaba irratti. Kanaaf garraamummaadhaan amanamummaa namaaf qabnuu fi keessumaa karaa mana amantaadhaan kan inni gaa'ela koo jalqabaa gaggeeffadhe jetteeti kan isheen jirtu. Mana amantaadhaan dhimma amantaadhaan namni namatti dhufe waan hedduu taasisaatii ture. Sanaa booda immoo bara 2009 waggaa 9 turtii waggaa 9 booda qabeenyaa isheen ijoollummaa isheedhaan horattee harkaa qooddachuudhaan kan hafte tokko qofa kan ammoo gargar qooddachuudhaaf akka murteessee jirudha kan ibsameeti jiru. Kanarratti qaamni dhimmisaa
jaallatu deeggarsaa fi hordoffii barbaachisu taasise mootummaan dhimma kana soo qorate nama beekamtii guddaa biyyaa fi akkasumas immoo uummataaf buuse kana xiyyeeffannoodhaan akka ilaalu gamanumaan odeeffannoo yaatu keenyaan dhaamsa dabarsuu barbaanna. Gara odeeffannoo koo ittaanutti yeroon darbummoo keessumaa namoonni hedduun kannis ni ilkee jabaa akka qabduu fi hedduminaan namoota irratti miidhaa jajjabaa akka geggeessitudha kan ibsamu. Yeroo tokko odeeffannoon dhiyeenya bahaa turanii as Itoophiyaa keessatti jechuudha gara Asoosaatti namichi Oomaa Kaannisaa wajjin asaasu yookaan immoo Kaannisatti michoomee jiraatu tokko akka jirudha kan ibsameetii jiru. Odeeffannoo wal fakkaatuun immoo guyyaarraa miidiyaalee garaagaraatiin kan qoodamaatee jiru biyya Yamanitti jechuudha. Daa'imni xiqqaan waggaa 12 kaannisoota hoomaa kaannisootaa gidduu seenuudhaan beeksisa damma biyya isaatii hojjetee akka jirudha kan kaafameetii jiru. Keessumaayyuu kaannisa hojii wayiitti dhufeenyi viidiyoon mucaan kun gallakkisa akka eerutti jechuudha. Kaannisa wajjin taphachuu yookaanis immoo gochaawwan kana raawwachuun rakkoo guddaa qaba. Keessumaayyuu miidhaa jabaa qaba. Kaannisoonni gaafa nama ilkan yookaanis immoo gaafa nama iddan waan keemikaala jabaa waan of keessaa qabanii miidhaa gurguddaa geessisuuti waan danda'aniif namoonni dhimma kanarraa of eeggachuuti qabu jechuudhaan egaa daa'imni kun ibsiteeti kan isheen jirtu. Miidiyaaleenis egaa daa'imni kun erga viidiyoo kaannisa hedduu ofitti godhachuudhaan obboleessaa kan waggaa 8 waliin ta'uudhaan kaannisa kana herga hedduminaan qaama isaatti uwwisee booda viidiyoo waraabee gallakkiseen egaa hedduu ilaalamuudhaan namoota hedduu waliin walga'ee akka jiru dhagaa kan ibsameeti jiru. Odeeffannoo yaatu koo xumuraatiin immoo kan hin argadhu keessumaa paarkiiwwan keessatti bineensota garaagaraadha kan argamanii bineensota paarkii keessatti argaman keessaa arbi isa tokko. Arbi keessumaayyuu jireenya dhala namaa wajjin walitti dhufeenya hedduu kan qabuu fi iddoowwan tokko tokkotti immoo bashannanaa fi akkasumas immoo namoonni bakka bakkatti ittiin socho'uudhaaf akka biyya keenyatti fardeenii fi akkasumas gaangeen tajaajilanitti yookaanis immoo geejjibaaf illee kan itti fayyadaman ni jiru. Biyya Taayilaand keessatti immoo arbi beela'e tokko suuqii seenuudhaan nyaata isa barbaachisu soorachuusaadha kan ibsameetii jiru. Abbaan suuqii egaa muuzii dabalatee waanneen keessumaa waanneen samsamanii jiran hedduu fudhachuudhaan mana kiyyaarra utuu miidhaa danuun geessisiin mana seenuudhaan erga waan beela'e nyaatee quuffatee booda deebi'ee jira jedheeti kan inni jiru. Keessumaa suuqiin kunis egaa naannoo paarkiitti akka argamuu fi paarkii sanaatti dhiyoo waan jiruuf arbi kun beela'ee gara suuqii sanaa seenee beela isaa ba'ee akkasumas immoo waanneen jiran sooratee akka bahee dhagaa kan odeeffannoon BBC'n baasee addeesseetii jiru. Miidiyaaleen kanneen biroos egaa bineensota bosonaadhaaf keessumaayyuu bineensota bosonaadhaaf waanneen gaafa dhibu akkuma namoota nyaata isaanii barbaachadee garaagaraa akka deemanii fi suuqii seenee osoo gatiin kaffaliin akkamattiin baasii tokko malee seenee beela isaa bahee akka deebi'e dhagaa kan ibsamaatti jiru miidiyaaleetiin qoqqoodamaa jiru. Dhimma beetii fi heeraan gara keessanitti deebiseen jira. Odeeffannoo yaatu kiyyaas kana fakkaata jechuudha. Hayyee Mangistuu akkuma waan jajjabaadha kan inni nu biraan ga'e keessumaa dhimma galatee burqaadhaan wal qabate galateen nama biyyaaf oolmaa guddaa oolmaa jabaa oolteedha akka addunyaattis nama beekamtii guddaa horatteedha. Miidhaan akka kana ga'u isheerra ga'uun isaa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Keessumatti immoo miidhaan dubartoota irraa ga'u baay'ee ulfaataa fi jabaataadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Ishii guddaa waggoota meeqaa egaa fiigichaan mallaqni dhufuun beekamaadha. Dafqa hangamii baasanii akkasumas ammoo leenjii hangamii taasisanii akka isaan fidanii kana sammuun namaa yaadu dafqa isaanii kan haala kana akkamitti akka fudhate egaa garaagarummaa yaada namaa hangam akka badaa ta'e argaati kan jiru. Mangistuun asirratti odeeffannoo nu biraan geesseef galatoomii dhimmi kun dhugumatti vaayiraalii ta'ee uummanni baay'een sooraas akkasii deeggaranii nutis gama keenya waamichaa dhiyeessine. Mangistuu akkuma odeeffannoo nu biraan geesseef guddaa galatoomi. Fayyaa ta'a.
Kabajamtoota daawwattoota keenyaa TV Afaan Oromoorraa odeeffannoo bifa biyyaatti kan daawwachaa jirtani. Odeeffannoo biizinasii fi ispoortii jalqaba ijoowwan isaanii simbiraan geenye amma immoo bal'ina isaa simbiraan ga'uu fi miiltawwan keenyaa asitti argamu. Taammanee Girmaa fi Nooroo Amaanuu wal duraa duubaan odeeffannoo biizinasii fi ispoortii simbiraan ga'u. Wanti barsiifata taasifatan wayita barbaadanitti akka hin hir'anneef kan gaarummaan dabarsanii kennan kan caalu argamsiisa. Duubatti waan hafan fakkaatus inumaa'uu ni dursu ta'a. Hundi keenya waliif maatiidhaatii waliin jirra. Waliif yaaduu keenyatu nu ceesisa. Amantummaadhaan cimnee ajajamuu keenyaan michuuf aantee dhugaatu nuuf baay'ata. Kanneen biroo waliin jaalalaan nyaatanii hoo dhugan daran mi'aawa. Eid Mubarak, Baankii Awaash. Irra deebiin akka moltaan kabajamtoota daawwattoota keenya ispoonsara keenya baankii Awaash galatoomfachaa odeeffannoo biizinasii bifa biyyaa bal'inaan qabannee isinitti himna. Akkan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Qoqqoodiinsi deeggarsa bajataa galii waloo naannolee birrii biiliyoona 70 olitti guddachuuf yaa'iin mana maree federeeshinii Aganyoota Shaagar himan. Waltajjiin marii daddabarsaa fi qoodiinsa bajataa galii waloo deeggarsa kaayyoo addaa qabanii irratti xiyyeeffate qooda fudhattoota federaalaa fi naannolee waliin taa'ameera. Jijjiirama booda naannolee gidduutti qoodiinsa qabeenyaa haqa qabeessa taasisuuf hojiileen hedduu hojjetamuu afyaa'iin mana maree federeeshinii Aganyoota Shaagar maricha irratti dubbataniiru. Haaluma kanaan jijjiirama dura bajanni galii waloo naannoleef qoodamu birrii biiliyoona 4 qofaa akka turee fi wayita ammaa gara birrii biiliyoona 70 qabxii lamaatti guddachuu ibsaniiru. Naannoo Oromiyaatti waggoottan ja'an darban qonnaan bultoonni adda dureen waldaaleen himaataa fi waldaaleen hojii gamtaa 16,000 fi 640 ol murtoo boordii investimentii argachuun gara investarummaatti ce'uu isaanii biiroon investimentii fi indaastirii Oromiyaa beeksiseera. Mootummaan naannichaa labsii fi dambii investimentii haaraa fooyyessee baasuun investimentii fi indaastiriin naannichaa keessatti akka guddatuuf hojjetamaa akka ture hoogganaan biiroo investimentii fi indaastirii Oromiyaa Ahmed Idris dubbataniiru. Abbootii qabeenyaa dhuunfaa simachuun cinatti qaama hawaasaa bal'aa kan ta'e qonnaan bulaa waldaalee himaataa fi waldaalee hojii gamtaa gara investimentiitti akka ce'aniif xiyyeeffannaan hojjetamaa turus dubbataniiru. Kanaanis deeggarsi adda addaa sadarkaa aanaalee godinaalee fi magaalotatti taasifamaa turuu dubbataniiru. Deeggarsaa fi hordoffii cimaa taasifameen bara 2012 hanga bara 2017tti qonnaan bultoonni waldaaleen himaataa fi hojii gamtaa 16,000 fi 640 kaapitaala birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 21 ol galmeessan hojiilee investimentii garaagaraatti galchuun akka danda'ames himaniiru. Walitti dhufeenya dhaabbilee faayinaansii waliin jiru cimsuuf hojiin hubannoo uumuu qonnaan bultoota qusachuuf akka danda'aniif hojjetamaa akka tures himaniiru. Ameerikaa fi Chaayinaan muddama daldalaa gidduu isaaniitti uumame furuuf Ingiliz magaalaa Londanitti mari'atan. Biyyoonni lameen muddamaa fi waraana daldalaa Waashingitanii fi Beejingii gidduutti uumame fala kaa'uuf hojii darbee Siwiizerlaand magaalaa Jinevaatti mari'achuun murtee taarifaa walirraa kaa'uuf turan irra jireessa isaa kaasuuf walii galuun isaanii kan yaadatamudha. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp taarifa biyyoota adda addaa irra kaa'uuf murteessanii turan guyyoota 90 akka turu taasisuuf kan murteessan yoo ta'u, Chaayinaa irratti ammoo taarifni dhibbeentaa 145 akka kaa'amu murteessuun isaanis kan yaadatamudha. Akkaataa waliigaltee Jeenevaatti ta'ameetiin Ameerikaan taarifa dhibbeentaa 145 Chaayinaa irraa keessee turte gara dhibbeentaa 30tti, Chaayinaanis taarifa dhibbeentaa 125 Ameerikaa irra kaa'uuf murteessite gara dhibbeentaa 30tti hir'isuuf waliigalaniiru. Waliigalticha booda garuu Chaayinaan murtee kana diiguu ishee Doonaald Tiraamp gama miidiyaa hawaasummaan beeksisuun waraanni daldalaa biyyoota lamaan gidduutti uumame
itti fufuu ifoomsaniiru. Guyyaa har'aa immoo waraana daldalaa biyyoota lamaan gidduutti itti fufe kanaaf fala kaa'uuf hooggantoonni olaanoon biyyoota lameenii Ingiliz magaalaa Londanitti kan mari'atan yoo ta'u marii kanaanis muddamni dinagdee biyyoota lamaanii furmaata kan argatu ta'a jedhameera. Odeeffannoon biizinasii galgala kanaa kan hanga ammaatti daawwattan ture. Odeeffannoon bifa biyyaatti dhufaa yeroo gaarii. Wanti barsiifata taasifatan wayita barbaadanitti akka hin hir'anneef kan gaarummaan dabarsanii kennan kan caalu argamsiisa. Duubatti waan hafan fakkaatus inumaa'uu ni dursu ta'a. Hundi keenya waliif maatiidhaatii waliin jirra. Waliif yaaduu keenyatu nu ceesisa. Amantummaadhaan cimnee ajajamuu keenyaan michuuf aantee dhugaatu nuuf baay'ata. Kanneen biroo waliin jaalalaan nyaatanii hoo dhugan daran mi'aawa. Eid Mubarak, Baankii Awaash. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya ammoo odeeffannoo ispoortii bifa biyyaa bal'inaan qabanne simbiraan keenya odeeffannoo kana wajjin Annuuruu Amaanooti. Itiyoo Madeen shaampiyoonii Pirimeer Liigii Itoophiyaa kan bara 2017 ta'uu isaa mirkaneeffateeti kan jiru. Gabramadiin Hayileen kan leenji'u kilabichi shaampiyoonummaa isaa kana kan mirkaneeffate immoo kilabiin sadarkaa lammaffaarra jiru. Kilabiin Buna Itoophiyaa tafaarra Maqalee Sabaa Indartaa wajjin taphatee goolii tokko walqixaan xumuruu isaa hordofee jechuudha. Egaa Gabramadiin Hayilee kilabii kana waggaa lama dura gara Pirimeer Liigii Itoophiyaatti akka guddatu kan taasisanii kanaan dura Jimmaa Abbaa Jufaarii fi Maqalee Sabaa Indartaa wajjinis shaampiyoonii ta'uu danda'aniiti kan turan. Gabramadiin Hayilee yeroo sadaffaadhaafis egaa Itiyoo Madeen wajjin shaampiyoonii ta'aniiti kan jiranii. Madiin kilabii kurnaffaa shaampiyoonii Pirimeer Liigii Itoophiyaa ta'uu danda'eeti kan jiru. Gabramadiin Hayilee egaa taphataa cimaa kilabii Qiddus Giyoorgisii fi garee biyyaalessa Itoophiyaa duraanii akka turanis ni yaadatama. Odeeffannoo kubbaa miilaa isa biraatti Guuceen immoo shaampiyoonaan kilaboota magaalaa godina Qeellam Wallaggaa marsaan 13ffaan magaalaa Dambidollootti gaggeeffamaa jira. Kilaboonni dorgommichaan tokkoffaa hanga sadaffaa ba'an godinicha bakka bu'uudhaan liigii tokkoffaa Oromiyaa irratti hirmaatu jedhamee jira. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Qeellam Wallaggaatti akka itti aanutti ni dhiyaata. Kilaboota bulchiinsa magaalaa 17 irraa walitti baba'an iddoo tokkotti fiduun guyyoota 12f kan wal morkachiisu shaampiyoonaan kilaboota kubbaa miilaa bulchiinsa magaalota Qeellam Wallaggaa 13ffaan Dambidollootti gaggeeffamaa jira. Hirmaattonni dorgommii kanaa ga'umsa olaanaa mul'isuun godinicha bakka bu'anii liigii tokkoffaa Oromiyaatti qooda fudhachuuf carraaqna jedhani. Akka godina kanaatti taphi kun qophaa'ee akkasitti dhufnee akkasitti wal agarree dirree kanarratti taphachuu keenyaaf baay'ee taphattoota murteessoo ta'es leenjistoota gaggaarii ta'es biyya godina keenya kan maqaa waamsisaniif illee haala mijeessa baay'ee gaariidha. Baay'ee nutti toleera akka keenyatti. Dorgommii kana dorgomnee gara fuulduraattis kilabii cimaa ta'uu barbaanna, taphataa cimaa ta'uu barbaanna. Taphattoonni immoo nu keessaa muuxannoo qaban ba'anii akka biyyaatti akka Oromiyaatti bakka nuuf bu'anii nuuf deemuu danda'u. Sababa kanaatiif isa kanaan immoo boonna jechuudha. Gara fuulduraatti deemnee injifachuudhaaf deemuudhaaf abbaa geebaa ta'uuf illee yoo abbaa geebaa ta'uu dadhabnee toop 3 keessa ba'uuf hin taphanne. Shaampiyoonaa kanarratti ispoortistoonni 500 ol hirmaataa akka jiran kan dubbatan itti gaafatamaa waajjira dargaggoof ispoortii godina Qeellam Wallaggaa Obsaa Shifarraa kilaboonni godinicha bakka bu'uun liigii tokkoffaa Oromiyaa irratti hirmaatan adda baasu jedhaniiru. Kilabiin sadarkaa tokkoffaa haga sadaffaatti bahu
liigii tokkoffaa Oromiyaatti darbee akka inni taphatuuf ispoorteessaa ciccimaan godina keenya bakka bu'u akka bahuuf jechuudha. Bulchaan godina Qeellam Wallaggaa obbo Gammachuu Gurmeessaa damee ispoortiitiin godinichatti hojii hojjetamaa jiruun bu'aan qabatamaa argamaa akka jiru himuudhaan ispoortiin madda galii nama dhuunfaa fi biyyaa akka ta'uuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhaniiru. Godina Qeellam Wallaggaa godina fakkii badhaadhina ispoortii taate. Godina gama hundaanuu ceeti. Godina namni keessaa baqatu tun taane godinni namni itti baqatu gochuudhaaf yeroo itti hojjennu amma waan ta'eef dirree kana keessatti guyyoota 12f akka ilmaan abbaa tokkootti akka ijoollee Qeellamitti tapha keessan har'a jalqabdan akka xumurtan homaa tokko shakkiin qabu. Tapha baniinsaa shaampiyoonaa kana irratti taphatameen Machaaran Seerchumii 2-1 injifachuu isaa waajjirri koominikeeshinii godina Qeellam Wallaggaa gabaaseera. Odeeffannoo atileetiksii walqabatetti ceenaa bara 2010tti magaalaa Dirree Dhawaatti kan hundaa'e kilabiin atileetiksii Afranqalloo atileetota ciccimaa horachaa jira jedhameeti kan jiru. Atileetonni kilabicha keessatti leenji'aa jiranis gara fuulduraatti sadarkaa guddaa irra ga'uuf hojjechaa jira jedhanii Tolosaa Bayyanaa garasitti imaluudhaan gabaasitti aanu qindeesseera. Magaalaa Dirree Dhawaa keessaa gara baadiyyaa isaatti ol baanetti jirra. Bara 2010tti kilabni ispoortii Afranqalloo hundaa'e. Kilabni kun eega hundaa'e amma atileetota hedduu horachaati kan jiru. Maqaan kiyyaa Xaaliyaan Xaahiriin jedhama. Ammallee maanaajarummaa yookaan ammoo hoogganummaadhaan kan inni deemu jiruuni. Namni keenya amma irra guddaa maaliif ceetaa maalii ceessa dhaqee jaani lakkii nuti ammoo waan alaamaa yookaan kaayyoo itti kaane waan qabnuuf waan namni nuun jiru kana dhiisnee duuba dhiisnee fiichara kiyya waan hin beekuuf takka waan kaayyoo fuula dura keenya ilaamaa itti kaayenne waan beeknuuf saniif nu itti fufsiisu jechuudha. Afranqalloo kana ganaa jannee galee baatii lammaffaa kiyya. Sana dura kabiraa keessan ture. Jalqaba achi katti otoon dalaguu jiru ture. Akkasumas achumattis dalagsiisuun ture. Amata 2-3 booda kanan achirraa gara Afranqallootti kanan dhufe jechuudha. Sababni itti dhufe immoo ijoolleen keenya iyyuu maqaa Afranqallootiin asitti kilabni qabamee dalaguu jiran waan ta'eef. Tirringis tuma jirra eegaas dhufne takka geenye maanta nutis kan maaniif itti jirru san bikkaan geenye jira. Kilabiin atileetiksii Afranqalloo akkuma baha Itoophiyaatti jechuudha. Yeroo jalqabaatiif kan jiru ammallee dhuunfaadhaan bakka bu'aa bahaa jechuun hin danda'a. Ona Afranqalloo kan taate magaalaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatti jechuudha. Shaamee Abdurrahmaaniitu jira. Akkasuma ammallee Boonaa Ramadaaniitu jira. Warra amma Itoophiyaa shaampiyonaadhaaf bakka bu'ee garee raayyaa ittisa biyyaa keessattis kan makamanii jiranii. Haala deemanii dhuunfaadhaanis ammaan tana haa ja'anii jalqaba eegalanii jiran jechuudha. Baay'ee hedduudha. Hangamii fagaattee amata 3-4 ni taasisaa. Fiigicha kana seenaniitiin eega barnootaaf fiigee booda wuxxeetii bareedaa fiduu kiyyaa fi hunda fiduu kiyyaa arkee karaa Afranqalloo jaaladhee dhufe jechuudha. እኔ ስፖርት ከመግባቴ በፊት እንደዚህ አልነበርኩም። ስፖርት ከገባሁ በኋላ ደግሞ አን ስፖርት ኢትሴኑ ኮንዱራ ከነይን ቱሬ ኤርገን ስፖርት ኢትሴኒ ካዮን ኪየ ስፖርት ቆፋ ማቲ ኪየስ ከነን ገመቺሱ ስፖርቲን ተኡሳ ቤኬር ከደራ ነምኒ በሁ እንጅሩ ጃማ አየሶበ ማሊፍ የወጥቃቴ ነማ ኩደሸኒ ቶሊ ወንኩን ፕሮፌሽናል ኢትዮጵያ ወሪ መቃ ያምሲሴ ነማ ኩደሸኒ የቹዳ ባህራ ኸያመ አኩመ ወሊ ገለት ያመኑቲ ክለባ ኬኛ ብረ ደበሬ መቃዳፍ seenama atileetota nu dura kute kanaa harargirraa bahanii yaamsisuudha kaayyummaan keenyaa if beeksisu. Xumura irratti immoo odeeffannoo ispoortii biyya alaatti togguu ceenu Poortugaal Ispeen injifachuudhaan yeroo lammaffaadhaaf shaampiyoonii waancaa Neeshins Liigii Awurooppaa taateerti. Taphicha irratti Kiristaanoo Roonaaldoo goolii 138ffaa lakkoofsee Tolasaa Bayyanaa dabalata qaba.
umuriin isaa waggaa 40 dabrus inni waancaan dhabu liigii cimina hin qabne Pro Liigii Saudi Arabiyaa irraa tapha kanaaf waamameeti Portugal abbaa waancaa kan taasise. Dursaan garee biyyaalessaa Portugal Cristiano Ronaldoon tapha waancaa Nations League kaleessa galgalaa irrattis goolii galcheera. Akkuma Jarmanitti goolii injifannoo galchuun tapha xumuraaf geessise Portugal tapha xumuraa irrattis akka milkooftu taasiseera. Spain goolii Martin Zubimendiin daqiiqaa 21 irratti galcheen dursa qabattus Nuno Mendes daqiiqaa 5 booda Portugaliif galchuun wal qixxeesse. Xumura boqonnaa duraa irratti Oyarzabal Spainiif lammeessuun 2-1 dursaa boqonnaa ba'anii boqonnaa irraa erga deebi'anii booda Nuno Mendes ga'umsa cimaan Lamine Yamal bira dabarsuun Cristiano Ronaldoof kenne. Ronaldoonis itti fayyadamuun daqiiqaa 61 irratti Portugaliif keessa buusee wal qixxeesse. Dorgommichaan taphoota 9 irratti goolii 8ffaa galche. Biyyasaaf goolii 138ffaa yoo ta'u waliigalaan goolii 938ffaa galchuun imala goolii 1000 guuttachuuf taasisu cimsee itti fufeera. Tapha Jarmanitti taphatame kanarratti erga goolii 2 walqixa ta'anii booda yeroo tapha idileettis ta'e daqiiqaa dabalataa keessatti gareen lachuu goolii hin galchine. Daqiiqaa 30 dabalamettis hin fayyadamne. Gara rukuttaa dabaastutti dabranii Portugal goolii 5 yoo galfattu gama Spainiin kubbaa Alvaro Morataan dhiite. Goolii eegaan Portugal Diego Costaan jalaa qabeera. Kanaanis Portugal rukuttaa dabaastuu 5-3 irra aanuun dorgommichaan yeroo lammaffaaf shaampiyoonaa taateerti. Leenjisaan garee biyyaalessaa Spain Luis de la Fontaine dorgommiiwwan Yuroopiin walitti aansee yeroo sadaffaaf garicha tapha waancaaf geessisus yeroo jalqabaaf waancaa dhabeera. Akkuma bara 2023tti waancaa Nations League fi 2024tti waancaa Yurooppii fudhachiise kaleessas eegamaa turullee hin milkoofne. Taphataa cimaan Spain waggoota dhiyoo Lamine Yamal tapha walakkaa xumuraa irratti Firaans irratti goolii 2 galchee haalaan leellifamus kaleessa gala goolii takka irrattuun hirmaanne. Taphatichi akka gaariin akka hin taphanne kan taasise immoo Nuno Mendes. Taphataan ittisaa karaa bitaa Nuno Mendes baranuma Mohamed Salah fi Bukayo Saka fa'aa dhaabuun waancaa Champions League Europe PSG wajjin yeroo jalqabaaf akkuma milkeeffate Lamine Yamalis ofirraa dhoowwuun milkaa'eera. Waancaa 4 PSG wajjin fudhate dabalatee baranuma waancaa 5ffaa kan milkeeffate taphataan bifa gurraachaa umurii waggaa 22 kun taphataa cimaa taphichaa fi taphataa cimaa wal dorgommichaa jedhamuunis badhaafameera. Daawwattoota keenya ispoortiin bifa biyyaatiif qopheeffanne asumarratti xumuramee jira. Sagantaa itti wajjin yeroo gaarii. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan odeeffannoo bifa biyyaarraa sa'aatii 12 irratti eegalee simbiraan gahaatii jirudha. Amma immoo sa'aatii raaga haala qilleensa itti simbiraan geenyurraa geenya jira. Daawwadhaatii walitti deebina. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon bifa biyyaa sa'aatii 12 kaasee hanga yoonaatti simbira ga'aa ture marsaa jalqaba gara goolabaatti fidaa jirra. Marsaa jalqabaa osoo goola bindoo lammaffeetti marsaa lammaffaa keenya dhuka oduu keenyaan dhimma dippiloomaasii irratti xiyyeeffannee keessummaa irratti affeeranii daawwattoota keenya eegna.
Ayyamarree gaadhu ka'uutiin akkuma yuukaastee dhimma dippiloomaasiitii keessa kan nuti kaasnu jechuudha. Dippiloomaasii waggoottan torban darban Itoophiyaan biyyoota addunyaa garaagaraa waliin taasiste inni immoo bu'aa maaliitii kan inni galmeesse kan jedhu hayyuu dippiloomaasii waggoota dheeraadhaaf keessatti hojjechaa turan waliin turtii taasisneeti kan jirru. Egaa dhimma kanarratti keessumas ni qabna. Daawwattoonni keenya hanga xumuraatti nu daawwadhaa isiniin jenna. Odeeffannoo bifa biyyaa marsaan jalqabaa Mabet Shumaa fi Heeraan Silashii biraan gahaa turre kana fakkaata. Daqiiqaa muraasa sampo demo marsala mafada walitti deemnaa turtin keessan ammas nu waliin haa ta'u. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo tamsaasa isaatii 24tiin oduu sagantaalee barnootaa fi bashannanaa isin biraan gahaa jira. ETV'n Afaan Oromoo dhimmoota hawaasa biyyattii hunda keessummeessuun kan uummanni biyyattii hundi keessatti of ilaalu ta'aa dhufee jira. Chaanaaliin keenya odeeffannoo tamsaasuun ijaarsa biyyaatiif gumaachaa jira. Tamsaasa keenyaan aadaa fi aartii, yaada uummataa, dhimmoota seeraa, ispoortii, dhimmoota Afrikaa fi addunyaa hedduu keessummeessina. ETV'n Afaan Oromoo bakka hundatti argama. Borodan naga udum borana bela jawan naga gadan takura naga gadan taguyo naga gadan tunu borana naga bora kusi naga khusgose naga boran sab bogon chu naga gadan mujin taroba naga bag robe ara dambala gulle no mirgete khole goto aku gudan naga nugu ana unta gubban beso na furbo tulu nam duri ta gama mulla dadachra gubban dar ar jalan kosai ameta yara ne ja dir samul kharamul durta dureti tai ora bula debana hankel mad hankergat ora bula debana warraabun bobbaan nagaa bobbaa eegalee galchumii nagaa dhalaalachii nagaa dhala hormii nagaa alaabarrii nagaa foorgoseen nagaa gosbooraan sabboogoon nagaa raabii nagaa yaa'ii nagaa huusii nagaa huuchuun nagaa gadaan taguyyoo nagaa yaati gadaan mojjiin tarooba nagaa yaati bukkinni roobee targuut leeloo mirgitee xoholee guute nagaa waaqatti nu guute har'a fuloon nu nagaa fuloon nu ollee bulijufti nagaa yaabal garbii nagaa garbii dhala nagaa garbii dacha nagaa uuman nagaa uumatii nagaa haumamee garaa jiru nagaa hadhamatee lafa jiru nagaa Arir goro naga goro ya uba cuti nu naga ora bula ora naga ya angala dureti da duru warabul Sambul harambul hartan te khay sabul gudan kharagut te tu barchuma gut kuat arda gut deban or yibul naga saule naga ilma ga naga dala chi naga dala kormi naga liban gol badi naga tulo sallan naga la dushan naga ya naga yubi naga kusi naga kusi go se naga go borona sa bogo naga waka yo ile gurati waku kurra sarri gurati ejata ma khote yamtu jalla mesinu ragor se naga no be fan khanu nu ka jelchi harran nu ka jelchi warran nu ka jelchi waka yo waka naga nu guti intala dureti tay dur warabul khakel madu khaker gadano ta yana ni jar chokor sai wal jalal uballat ora abula ora naga ngala ngafaman dambul bagai cuma dedat ora abula debana waka de ebnu be fan khanu daga debanu nu debanu be mat khanu debas Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo tamsaasa isaatii 24tiin oduu sagantaalee barnootaa fi bashannanaa isin biraan gahaa jira. ETV'n Afaan Oromoo dhimmoota hawaasa biyyattii hunda keessummeessuun kan uummanni biyyattii hundi keessatti of ilaalu ta'aa dhufee jira. Chaanaaliin keenya odeeffannoo tamsaasuun ijaarsa biyyaatiif gumaachaa jira. Tamsaasa keenyaan aadaa fi aartii, yaada uummataa, dhimmoota seeraa, ispoortii, dhimmoota Afrikaa fi addunyaa hedduu keessummeessina. ETV'n Afaan Oromoo
bakka hundatti argama. daawwattoota keenya walitti deebineeti kan jiru odeeffannoo bifa biyyaa ITV afaan Oromoo irraa simbira gahaatee jiru marsaa lammaffaa irratti kan nuti argamnu odeeffannoo waqtaa akkasumas immoo dhimmoota tibbanaa fi odeeffannoowwan biyya keessaa fi biyya alaa kanneen biroo sa'aatii kanatti daawwattoota keenya biraan gahuudhaaf qabannee dhiyaanneerra. Iyyaanii gaa odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa lammaffaa oduu ijootiin kan eegallu ta'a. Jijjiirama akka biyyaatti dhufee bu'uura godhachuun deeggarsi galii waloo naannoleef qoodamuu dabalaa dhufuu manni marii federeeshinii beeksise. Fooyyeensi dhaabbileen haqaa bilisummaan hojjetan uumuudhaaf taasifame jijjiirama qabatamaa fiduuf yaa'ii taantuun mana maree bakka bu'oota uummataa Adiloomii gadhoo ibsan. Waggoottan jijjiiramaa darban faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf gama dippiloomaasiin hojiilee gurguddoon hojjetamuu mana marii bakka bu'oota uummataatti miseensi koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaaf nageenyaa ambaasaaddar Diinaa Muftii himan. Maddeen alaa keessaa immoo sodaa garbaa addunyaa mudataa jiru ittisuudhaa fi qindoomina gama hundaa fi tumsa hawaasaa addunyaa barbaachisaa jedhameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa lammaffaa dhuka oduu keenyaanis keessummaa affeerrannee jirra. Keessumaa dhimma dippiloomaasii irrattidha kan xiyyeeffannu. Dhimma dippiloomaasii irratti egaa Inistituutii dhimma alaatti daayirektara kutaa dippiloomaasii kan ta'an obbo Tasfaayee Boyyasaa as istuudiyootti argamu. Gara boodaatti isaan waliin turtii kan taasifnu ta'a. Turtiin keessan ITV afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaa waliin haa ta'u. Daawwattoota keenya egaa oduuwwan ijoo qabannee simbiraan geenye akkasumas immoo keessummaa keenya irratti oduu har'aatiin qabannee simbiraan geenye irratti yaada bal'aan qoodan kutaa kana keessatti keessummeessaa kan isin waliin turtii taasisnu ta'a. Amma garuu heeraan odeeffannoowwan gaggabaaboo sa'aatii kanaa daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a. Hayyee oduu keenya jalqabaatiin ministeerri muummee Abiyyi Ahmed bakka buutota hawaasa daldalaa kutaalee biyyattii hundaarraa walitti dhufan waliin mari'atan. Mariin kun marii sadarkaa godinaa naannoo akkasumas immoo magaalotaatti gaggeeffameen booda har'a sadarkaa federaalaatti gaggeeffamuu ministeera muummee himaniiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ergaa karaa miidiyaa hawaasummaa isaanii dabarsaniin waltajjii dhimmoonni fi yaadonni damee daldalaa irratti sadarkaan walitti qabaman qophii karoora biyyaalessaa fi galmoota misoomaaf galtee ta'uun akka hammatamaniif qophaa'uu ibsaniiru. Hojiileen dhaabbilee dimookiraasii cimsuun bulchiinsa gaarii mirkaneessuuf hojjetaman cimanii itti fufuu akka qaban mana marii bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimookiraasii Unatee Allanaa himan. Waltajjiin gamaagama raawwii karoora qaa fi karoora waggaa 5 dhaabbata abbaa gaarummataa magaalaa Adaamaatti ta'ameera.
Waltajjii kanarratti kan argaman walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimokiraasii uunatu waalan adeemsi ijaarsa dimokiraasii dhaabbilee dimokiraasii Itoophiyaa gabaabaa ta'us gama miidhaa bulchiinsa lammiilee irra gahuu furuutiin jijjiirama fidaa jiraachuu ibsaniiru. Kana caalaatti amanamummaa dhaabbileen kunneen uummata biratti qaban guddisuu fi hojimaata isaanii akka ammayyeessan manni marii bakka bu'oota uummataa deeggarsa gochaa turus eeraniiru. Mootummaan dhaabbilee dimokiraasii cimsuudhaan bulchiinsi gaariin akka mirkanaa'u gochuu irratti ammas ciminaan akka hojjetus dhaamaniiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa torbaffaa teekinooloojiidhaan deeggaruudhaan hojjechuuf akka jiru beeksisee jira. Boordichi teekinooloojiiwwan filannoo hojiirra oolchuudhaaf karoorsuu ibsee kanneen keessaatti galmeen filannoo fi filattoota teekinooloojiin deeggaruu fi raawwachuudhaaf karoorfachuu beeksisee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa qophii gama teekinooloojiin jiru irratti hooggantoota siyaasaa waliin mari'achuun galtee walitti qabuuf magaalaa Finfinneetti mari'ateera. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Meelaatawarq Haayiluu boordichi bulchiinsa filannoo teekinooloojiin deeggarame hojiirra oolchuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Kanaanis galmee filattootaa fi filatamtoota filannoo biyyaalessaa torbaffaan teekinooloojiidhaan raawwachuu fi aappilikeeshiniiwwan barbaachisoo jedhaman kalaqamuuf dubbatanii jiru. Galmeen kaadhimamtoota filannoo dhufu guutummaan guutuutti teekinooloojiin kan raawwatamu akka ta'e kan ibsan adda Meelaatawarq hojimaanni kunis baasii yeroo fi humna kan qusatu akka ta'e ibsaniiru. Aappilikeeshiniiwwan galmee kunniin boordichaan kan kalaqaman ta'us dubbataniiru. Odeeffannoo gabaabaa maddeen alaarraa arganneen ammoo sodaa garbaa addunyaa mudataa jiru ittisuudhaa fi qindoomina gama hundaa fi tumsa hawaasa addunyaa barbaachisaa jedhamee jira. Konferensiin garbaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Firaans magaalaa Niisitti taa'amuu eegaleera. Konferensiin kun balaa garbaawwan addunyaa irra ga'u xiqqeessuun haala danda'amu irratti mari'achuun cinatti imaammata gamtokkee pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp kan balaaleffatu ta'uu AFP'n gabaaseera. Pirezidaantii Doonaald Tiraamp konferensii kana irratti akka hin argamnes himameera. Konferensicha irratti kan argaman barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guterees kana booda garbii guddaan dirree seeraa hin qabne ta'ee akka itti fufnee callifnee ilaaluu irraa eegnaa kan jedhanii ta'u yeroo dheeraafis dhuganii itti fayyadamuu irraati gara kunuunsuutti akkasumas immoo dhiibuu irraati gara walqixxummaan xiyyeeffannoo itti kennuutti hojjechuu qabna jedhaniiru. Pirezidaantiin Firaans Emaanu'eel Maakroon gama isaaniitiin yeroo addunyaan ho'a cimaa keessa jirtu kanatti garbi ammoo danfaa jira jechuun dhimmicha ibsaniiru. Dambaliin ho'aa garboota keessatti mul'ataa jirus baay'ee sodaachisaadha jedhan. Pirezidaantiin Biraaziil Luulaa da Silvaa garba waldhabdee fi dorgommii siyaasa naannawaa irraa baraaruu qabnaa jedhaniiru. Kanaafis ijaarsa nageenyaa irratti saffisaan hojjetamuu qabaa kan jedhan pirezidaantichi dhimmoonni akka garbaa fi galaana addunyaa biyyoota kan walitti dhiyeessan ta'uu ibsaniiru. Rwaandaan hawaasa dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa keessaa bahuu beeksiste. Biyyattiin gamtaa dinagdee kana keessaa kan baate dhaabbatichi waraana baha Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti gaggeeffamaa jiruun mootummaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo deeggaruudhaan qeequu hordofee ta'uun ibsameera. Tarkaanfii Rwaandaan kun erga biyyoonni miseensa dhaabbatichaa yaa Ikootoriyaal Giinii magaalaa Maalobootti taa'in pirezidaantummaa Ikootoriyaal Giinii dheeressee akka ta'es eerameera. Pirezidaantummaan marsaa itti aanuu kan dabaree Rwaandaa akka ta'edha kan ibsamu. Hawaasni dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa gaaga'ama nageenya Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Rwaandaan harka keessaa qabdi jedhuun shakkamuu furuudhaaf kan hojjetu ta'uu pirezidaantiin Koomishinii Hawaasa Dinagdee biyyoota giddugaleessa Afrikaa Gilboort Diippeenden himaniiru. Kolombiyaatti balaa kirkira lafaa mudateen gamoowwan hedduu irraa miidhaa cimaan ga'uun himame. Balaan kun magaalaa guddittii biyyattii Boogotaarraa gama bahaa kiiloomeetira 170 irratti kan mudate yoo ta'u, hollannaan isaa kutaalee biyyattii irra caalaatti dhaga'amu AFP'tu gabaase.
Riippoortaroonni AFP keessumaayyuu magaalaa Paaraataaboonni jedhamutti gamoowwanii fi bataskaanonni gartokkeen barbadaa'uu isaanii ibsaniiti kan jirani. Kirkira lafaa kanaan balaan lubbuu namaarra gahee ilaalchisuudhaan hanga ammaatti wanti gabaafame qondaaltota biyyattiitiin ibsi kenname jiraachuu baatus biyyattii kutaalee garaagaraa keessatti qondaaltonni balaa qaqqabe qorachaa akka jirantu himame. Balaan kun magaalaa guddittii Bogaatotaasitti mudachuu danda'a sodaa jedhuun sagaleen akeekkachiisaa balaa dhagahamuu fi jiraattonni gadi lakkisanii akka ba'an ergaan darbuunis himameera. Akeekkachiisaa kana hordofee jiraattonni magaalaa Bogaataa kumaatamaan lakkaaman uffata halkanii uffachuun gamoo keessaa ba'anii paarkotaa fi iddoowwan garaagaraa qubachaa jirus jedhameera. Maatiin hedduun daa'imman isaanii rifatan tasgabbeessuu fi sossobaa jiraachuu fi beelladoota manaa kanneen akka saree fi adurree balaa kanaan wal qabatee dhawaman barbaachaa akka jiran himamee jira. Dhaabbanni qorannoo Ameerikaa The United States Geological Survey jedhamu balaa kirkira lafaa kun naannawa magaalaa Paaraatoobonaatti lafa jala gadi fageenya kiiloomeetira 9 irratti mudachuu ifoomseera. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhuka oduu yeroo isin biraan geenyurra geenye jirra. Dhuka oduu keenya irratti immoo dhimma dippiloomaasii irrattidha kan xiyyeeffannu. Waggoota 5-7 kana biyyi keenya gama dippiloomaasiitiin bu'aa akkamiidha kan argatte kan jedhu irratti daawwattoota keenya waan biraan geenyu qabna. Egaan waggoota jijjiiramaa darban faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf gama dippiloomaasiin hojiilee gurguddoon hojjetamu mana marii bakka bu'oota uummataatti miseensi koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaa fi nageenya Ambaasaadder Diinaa Muftiidha kan dubbatan. Maarreegaa gama hidha haaromsaatiin hojiin hojjetame bu'aa olaanaa galmeessuunis himamee jira. Kana malees ammoo hojii dippiloomaasii hulaa galaanaa irratti hojjetameenis bu'aawwan gaggaarii mul'achaa akka jiran egaa Ambaasaadder Diinaa Muftiin ibsanitti kan isaan jirani. Odeeffannoo dabalataa oduu kanaa immoo Jamiilaa Jamaaltu qopheessee daawwannee walitti deebina. dameewwan ijoo riiformii mootummaan irratti xiyyeeffataman keessaa inni tokko damee dippiloomaasiiti. Dippiloomaasiin faayidaa biyyaalessaa kabachiisuu, dhagahamtummaa biyyattii dabaluu fi lammiileetti ulfina horuun mirga isaanii kabachiisuun dhimmoota gurguddoo qaama riiformichaa turanidha. Kanuma bu'uureffachuun imaammanni dippiloomaasii Itoophiyaa lammiilee irratti kan xiyyeeffatee fi biyyoota ollaaf dursa kan kennudha. Hojiilee dippiloomaasii kanaanis bu'aaleen hedduun galmaa'aa jiru. Bu'aaleen galmaa'anis Itoophiyaa irra darbuun olloota Itoophiyaas kan fayyadan ta'udha. Mana maree bakka bu'oota uummataatti miseensi koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaa fi nageenyaa Ambaasaadder Diinaa Muftii kan himan. Fakkeenyaaf Green Legacy wanni jedhamu jira. Inni biyyoota ollaatiif kennu irratti wanni hojjetame baay'eedha. Jijjiirama qilleensaa rakkoo jijjiirama qilleensarraa dhufu gadi buusu irratti faayidaan inni fidu guddaadha. Soo kana biyyoonni ollaas akka kanarraa fayyadaman godhuun waan guddaa ture. Biyyoota ollaa keessa immoo rakkoo jiru walitti fiduudhaaf walitti araarsuudhaaf fakkeenyaaf kibba Sudaan keessa Somaaliyaa keessa rakkoo jiru. Eertiraa wajjin immoo rakkoo san dura ture gadi buusuudhaaf nageenya fiduudhaaf wanni hojjetame bu'aa guddaa fideera. Gara fuula nageenyaatiin wanni dhufe guddaadha jechuu danda'ama. Biyya nagaa ta'uun tasgabbaa'uu kun immoo nageenya guddaa argachuun immoo gara qabeenyaatiinis faayidaa fida jechuudha. Uummanni qabeenya irratti hojii irratti akka bobba'u tasgabbeessaa jechuudha. Sanbira dabree immoo rakkoo gara Tigraay keessa ture gara nagaatiin gara dippiloomaasii ta'an hiikuudhaaf wanni hojjetames guddaadha. Innis walta'iinsa Piriitooriyaa fideera. Innis wanta guddaadha jechuudha. Soo kana yoo walitti qabnee fuunu gara qabeenyaatiin gara siyaasaatiin gara nageenyaatiin bu'aan dhufe dippiloomaasiis cimsuudhaaf bu'aa guddaa qaba, dhiibbaa guddaa uumeera jechuudha. Keessattuu hariiroo biyyoota ollaa waliin jiru guddisuuf tarkaanfiiwwan dippiloomaasii fudhataman faayidaa qabatamaa hedduu argamsiisaniiru. Hojii dippiloomaasii kun falmii hidha haaromsa ture irrattis kan mul'atee fi faayidaa biyyaalessaa kan kabachiise ta'uu eeraniiru. Yoo gaafa jalqabe irraa jalqabee warri kana mormaa turan akka sirriin ta'in dippiloomaasiidhaan wanni hojjetame baay'eedha. Yoo inni irratti security council dhaqanii wanni isaan hojjetan akka fashalaa'u
dhaabba Afrikaa irratti akka fashalaa'u, Arab Liig irratti akka fashalaa'u, baayilaateraalis wanti isaan hojjetamaa turan wanni hin taane akka fashalaa'u godhameera. Kana bira dabree guutamsi lammaffaaf tokkoffaaf haga sadaffaa guutameera. Amma hidhaan laga Abbayyaa kun xumuramaadha, gara xumuramuutti deemaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti isa xumuruudhaaf qophiin guddaadha. So gara dippiloomaasiitiin wanni achirratti hojjetame baay'ee sakkiidha jechuun baay'ee olaanaa ture jechuun danda'ama jechuudha. Hojiin dippiloomaasii Itoophiyaa amma xiyyeeffannoo olaanaan irratti hojjetamaa jiru dhimma ulaa galaanaati. Itoophiyaan shiraan galaana diimaa irraa dhabamtus dippiloomaasii faayidaa biyyaalessaa kabachiisuu kaayyeeffate kanaan gara galaanichaatti deebi'uuf carraaqaa jirti. Dippiloomaasiin Itoophiyaa haaraanis shira turee diigee Itoophiyaaf ulaa galaanaa akka argamsiisuu abdatameera. Garanumaayis biyyoonni addunyaa garaagaraa deeggarsa gaaffii Itoophiyaaf qaban ibsaa jiru. Ambaasaadder Diinaa Muftii hojiin dippiloomaasii gama kanaan eegalame galma kaa'ame bira gahuuf cimee itti fufa jedhan. Hojiin guddaan hojjetamaa jira. Biyyoonni baay'een dhaabboonni baay'een wanta kanaaf beekumsa akka kennan wanta kana akka sirrii ta'uu isaa akka hubatan akka foon dhaabbanni godhuudhaaf wanni hojjetamaa jiru ammaan kana bu'aa suutaan argataa deemaa jira. Ammas hojiin kun itti fufuu qaba. Biyyoonni baay'een dhaabboonni baay'een wanta kana rikognaayiz godhuu irratti Itoophiyaan karra galaana argachuu qabdi waan jedhu fudhataa deemaa jiran. So kunis bu'aa guddaadha, bu'aa dippiloomaasiiti. Garuu haga booda itti fufuu qaba jechuudha. Dhimma kanarratti turtii taasisna kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti gaa keessummaa affeerrannee jira. Keessummaan keenyas obbo Tasfaayee Boyyoosaa Instituutii dhimma alaatti Daayirektara kutaa dippiloomaasiiti. Baga nagaan dhuftan. Mee akka biyyaatti hojii dippiloomaasii waggoota 7 darban hojjetamaniin bu'aan argame maa inni? Galatooma waggootan 7 kana keessatti jijjiirama baay'ee bu'aa baay'eetu galmaa'e. Kana keessa gama dippiloomaasii qofaan yoo ilaalle fakkeenyaaf dhimma hidha haaromsaa yookaan GERD kan jedhu dhimma hidha Abbayyaan wal qabate waggoota 7 duraa akka biyyaatti uummata biraa kutannoo guddaa ture. Garuu immoo sodaa guddaatus gara Gibxiitiin sodaa guddaatu qabna ture akka biyyaatti. Garuu har'a hidhi Abbayyaa kun xumurarra ga'ee hidha Abbayyaa kanas biyyoota ollaa akkamitti Itoophiyaa misoomsee Itoophiyaa fayyadee biyyoota ollaa wal qunnamsiisuu dandeenya kan jedhu irrattidha kan amma ajandaa ta'ee irratti hojjetamaa jiru jechuudha. Sodaa keessaa ba'uu sodaa keessaa baanee hidha kana fayyadamnee biyyoota ollaa akkamitti wal qunnamsiisuu dandeenya akkamitti misoomsuu dandeenya keessumaa immoo clean energy jedhamu kanaan wal qabate biyyoota ollaa akkamitti walitti hidhuu connect godhuu dandeenya kan jedhudha. So kun jijjiirama guddaadha jedhee yaada. Inni lammaffaan dhimmoota access to the sea yookaan immoo ulaa galaanaatti wal qabate waggaa 7 dura waggaa 6 yookaan 7 dura Itoophiyaan biyya ulaa galaanaa hin qabne yookaan access to the sea landlocked biyya taate. Kanaaf dhimma kanarratti illee hin dubbatamu hin yaadamus ture. Itoophiyaan namni lammii Itoophiyaa tokko dhimma kana ajandaa godhee hin yaadu hin dubbatu ture. Har'a garuu ilaalcha sana keessaa ba'anii Itoophiyaan carraa ulaa galaanaa qabaachuu dandeessi kan jedhu old narrative duriirraa gara furmaata biyyaa akkamitti biyyi kun ulaa galaanaa qabaachuu dandeessi kan jedhu irrattidha kan irratti mari'atamaa jiru irratti dubbatamaa jiru. Kana jechuun jijjiiramni yaadaa akka uummataatti uummanni Itoophiyaa jijjiirama yaadaa hubannoo dhimma ulaa galaanaa qabaachaa jira jedheen yaadaa kun keessumatti jijjiirama waggoota 7 kana darbedha. Keessumaa immoo dhimma ulaa galaanaatiin wal qabate Itoophiyaan importi kan isheen goote kan isheen biyyatti galchitu persentiin 95 galaana diimaan poortii tokkoon. Kun akka biyyaatti balaa guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Biyyoonni poortii isaanii daayiversifaayi godhanii karaa ulaa galaanaa adda addaatti kan isaan gara biyyaatti importii godhan. Itoophiyaan garuu karaa tokkicha ulaa galaanaa tokko duwwaatti fayyadamaa turte persentii 95.
kun balaa guddaa qaba. Keessumatti immoo biyyi tokko fakkeenyaaf akka Jibuutii yoo fudhanne rakkoo uumamaatiin ta'uu danda'a, rakkoo waraanaatiin ta'uu danda'a. Naannoon sun balaa guddaarra yoo bu'e akkuma jirutti gara biyyaatti kan seenu dhabamuu danda'a jechaadha. Kun baay'ee rakkoo guddaadha akka biyyaatti. So amma sana importii kan goonu diversify godhuun karaa adda addaa furmaata importii godhuu yaaluun kunillee jijjiirama kan biraadha. Mee amma keessaa ogeerra irrattis amma kan kaastan kana karaa galaanaa argachuu wajjin wal qabate hojii dippiloomaasii akkamitti hojjetti Itoophiyaan hangam bu'aa qabeessa ta'eera fakkeenyaaf egaa biyyoonni hidha haaromsas maaliif Itoophiyaa misoomsite kan jedhan jiru karaa galaanaa argachuun seenaa keessatti Itoophiyaan qabdu turte seenaa sanayyuu warri haalanii gaafii kanayyuu gaafatamuu qabu jedhanii warri kaasan akkuma jirte gama dippiloomaasiin immoo Itoophiyaa kan deeggaran jiru bu'aa akkamii fide hojiin dippiloomaasii maaltu hojjetamee gama Itoophiyaatiin asirratti? Hojiin amma just warri nama kaase bu'aan isaanii bu'aa dippiloomaasiiti. Bu'aa hooggansi keessumaa muummichi ministeeraa akka dhuunfaattis akka gareettis ofii fudhatan jedheen abdadha. Dhimma ulaa galaanaa irratti akkuma waan baay'ee ulfaataa hin yaadamne numti mataan keenya waggaa 7-8 booda dura dhimma kana irratti mari'annu iyyaannu akka kana wal argineen irratti dubbannu turre. So amma garuu hubannoon dhufee furmaatonni kan biraan bilateral diplomacy kan jennu biyyoota waliin hojjechuudhaan ulaan galaanaa argamuu akka danda'u seerri addunyaa ANCLOS kan jedhamu konvenshiniin guddaan tokko jira. Karaa sanallee akkaataa Itoophiyaan ulaa galaanaa itti argattu karaa seeraas karaa gama dippiloomaasiitiinis furmaata akka inni ta'e irratti kanarra hojjetamaa jiru. Kanatti dabalee even BRICSin illee kaasuu dandeenya. BRICS Itoophiyaan miseensa BRICS taatetti kana dura kun illee yaadamu. Waggaa 7 dura Itoophiyaan garee miseensa warra BRICS taati jennee nuti akka keessummaatti warri garee dippiloomaasii irratti hojjennu dhimma kanarratti illee baay'ee yaadamuu irratti hin barraa'u. Sababni isaa gareen miseensa BRICS kan isaan walitti dhufan dinagdee warra giddugaleessa middle power yookaan dinagdeen isaanii warra middle yookaan fooyya'aa ta'edha. Warra akka Chaayinaa, Raashaa, Biraaziil, Indiyaa isaan kanatu walitti dhufee Saawuz Afrikaa dabalatee garee uumani. So kiraateeriyaan jalqabaa BRICS seenuudhaaf dinagdeedha. Dinagdeen GDP'n biyya tokkoo baay'ee ol ka'a. Biyyoota warra developing yookaan low income country irraa fooyya'oo warra guddatanii gadi isaaniin xiqqoo gadi warra giddu galeessa isaan irraatti akkasitti walitti dhufanii kan ijaaraman. So gaafa Itoophiyaan miseensa BRICS ta'uudhaaf gaafa isheen gaafattu akka kolfaa ture dhugaa dubbachuudhaaf sababni isaa GDP'n biyya kanaa xiqqoodha. Miseensa garee BRICS ta'uu hin dandeessu jedhamee kan dhume ture. So ulaagaa guuttee miti Itoophiyaan kan BRICS miseensa BRICS taate. Yeroo sana warra miseensa BRICS ta'uudhaaf gaafatan kan akka Nigeria, Morocco, Indoneeziyaan illee booda taate malee Indoneeziyaan illee dabalatee biyyoonni baay'een dinagdeedhaan GDP'n isaanii Itoophiyaa caala. Garuu murtiin hooggantoonni BRICS murteessaniin Itoophiyaan yeroo miseensa BRICS ta'uu dandeessetti keessumaa Itoophiyaan yeroo jalqabaaf biyya GDP'n ishee baay'ee xiqqaa garuu miseensa BRICS taatedha. So kun maaliin dhufee yoo jenne dhugaa dubbachuudhaaf. Mee kanuma wal qabate hojii dippiloomaasii gama miseensa BRICS ta'uuf hojjetame kanaan bu'aan argame maali? Baay'ee gaarii. Erga sababni miseensa BRICS taaneef inni guddaan tokko hanqina doolaarii yookaan sharafa alaa biyya kana yerootti waggoota hedduudhaaf mudachaa ture sharafa alaa kana akkamitti fooyyessina. Tarii miseensa BRICS yoo ta'an sharafa alaa keessumaa doolaarii rakkoo doolaarii wal qabatee hanqina doolaarii biyyi kun qabdu furuu dandeenya jedhameeti kan seenne. Sababni isaa karensiin kan Chaayinaa kan miseensa BRICS akka intinitti fayyadamuu dandeenya jedhameeti yaadame. Suni irratti hojjetamaa jira of course. Doolaariin ala
karensiin adda addaa akka hojii gara fuulduraatti itti fayyadamu irratti hojjetamaa jira. Garuu ammatti kan argame maayini currency swap kan jedhamu almost Itoophiyaan gara biyya United Arab Emirates deemtee birrii Itoophiyaatiin dhannee gabaa warra United Arab Emirates Dubai dhannee bituu dandeenya amma waliigalteen tokko kan godhame. Sababni isaa biyyoonni kun lamaan miseensa BRICSiiti. Akkasumas currency swappii China waliin godhaa jirra. Almost dhumeera sunillee sunis nuti birrii keenya qabannee dhannee gabaa Chinaatti product isaanii bituu dandeenya. Ammas initiatiiviin kun yookaan hojiin dippiloomaasii kun Raashaa waliin itti fufaa jira. Hindi waliinis akkasuma biyyoota miseensa BRICS ta'an irratti babal'isuudhaaf deemamaa jira jechaadha. So kun maal nu fayyada? Maallaqa keenya qabannee biyyoota miseensa BRICS irraa akka ofii keenyaan maallaqa keenyaan bituu akka dandeenyu nu godha. Karaa biraa hanqina doolaariin yeroo hundaa nu mudatu sana fooyyessuu rakkoo sana furuu danda'a jedheen abdadha. So keessumatti bu'aan amma argame kan United Arab Emirates fi kan China waliin godhaa jirru currency swappiin bu'aa isaati jedheen abdadha. Mee kanumaan wal qabatee gara hidha haaromsa guddichaatti isin deebisa. Hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti hojiin dippiloomaasii hojjetame keessumaa hidhi haaromsi guddicha qabeenya Itoophiyaa qofaa otoo hin taane biyyoonni akka Keeniyaa kan akka Jibuutii annisaa biyya keenya irraadha kan isaan fayyadamanii gama kanaanii hojiin dippiloomaasii keessumaa biyyoota ollaa irratti hojjetame maal fakkaata? Hawaasa addunyaa irra beeksisuu yookiin immoo hubachiisuu irratti hojiin dippiloomaasii hojjetame yoo jiraate nuuf ibsa. Baay'ee gaariidha. Dhimmi hidha Abbayyaa egaa tokko dhimma annisaatii lammaffaa dhimma national interest jennudha. Fedhii biyyaa akkasumas qabeenya biyyaati. Egaa hidhi Abbayyaa tokko amma addunyaan kan isheen itti deemaa jirtu boba'aa irraa gara humna warra renewable energy jedhamanitti deemaa jirti. Fakkeenyaaf elektirikii fayyadamu konkolaattota baay'ee ilaaltan dur boba'aa kan fayyadamaa turan sun qilleensa irratti rakkoo waan uumaniif climate change irratti dhiibbaa waan uumaa jiraniif indastiriiwwan adda addaa faabrikaan adda addaa rakkoo uumamaa yookaan climate change irratti miidhaa waan uumaniif gara elektirikii fayyadamuu gara soolaarii fayyadamuu akkasumas windi power isa jedhaman gara sanatti deemamaa jira akka addunyaatti. Keessumaa bara 2050 amma agreementii akka addunyaatti nuti Paris Climate Agreement kan jedhamu jira. Bara 2050tti addunyaa irratti faabrikaanonni faaktoriin adda addaa konkolaattonni adda addaa boba'aa yookaan nadaajii fayyadamuu hin danda'ani. Gara elektirikii deemuu danda'u konkolaattonni gara sana deemuu danda'u. Biyya keenyas kan irratti baay'ee hojjechaa jiru. Keessumaa immoo hidhi Abbayyaa kana keessatti ga'ee guddaa taphata. Electric poweriin dhiyaachaa jiru kun faabrikaa nuti qabnu konkolaattota nuti qabnu akka nuti elektirikii fayyadamnee climate change irratti dhiibbaa akka nu hin goone kan godhudha. Itoophiyaa duwwaatu hin ta'in biyyoonni ba'a Afrikaa keessumaa Keeniyaanonni position isaanii baay'ee kana deeggara. Keessumaa boba'aa gara fuulduraatti fayyadamuu dhaabuu kana irratti hojjechaa jiru. Biyyoonni baay'een ba'a Afrikaa kana irratti hojjechaa jiru. Afrikaan addunyaan kana irratti kan inni hojjechaa jiru. So kana irratti ga'een hidha Abbayyaa kun baay'ee ol ka'aadha. Gara dippiloomaasiitti egaa Keeniyaa waliin wanta guddaatu hojjetamaa jira. Hidha kana humna ibsaa kana Itoophiyaa irra darbee akka Keeniyaanonni fayyadaman, Jibuutiin akka fayyadaman, Soomaaliyaan, Sudaan Kibbaa, Sudaan amma Yuugaandaa, Taanzaaniyaatti amma sanatti irratti hojjetamaa jira. So humni hidhaa kun Abbayyaa kun Itoophiyaa irra darbee ba'a Afrikaa kana energy transition kan jennu sanaan ga'ee guddaa taphata jedheen yaada.
Egaa kun hidha haaromsaas dabalatee Itoophiyaan hojiiwwan walitti hidhamiinsa misoomalee bu'uuraa biyyoota ollaa wajjin taasistu jira. Kana malees immoo dippiloomaasiin biroo kanneen ishiin hordoftu keessaa biyyoota ollaa wajjin addatti Itoophiyaan dippiloomaasii ishiin hordoftu jira. Kun biyyattii fi akkasumas immoo darbees akka gaafa Afrikaatti bu'aan inni fidee jira laata dhiyeenya kanatti Itoophiyaa maal fayyade sana keessaa immoo? Akkuma jette foreign policy yookaan imaammanni poolisii Itoophiyaa jijjiiramni guddaa qabu ni tokko biyyoota ollaa irratti kan xiyyeeffannoo kennuudha. Imaammanni poolisii haaraan amma hordofaa jiru. Sababni isaa biyyoonni ollaa keenyaa nagaan qaban taanaan akka biyyaatti nagaa qabaachuu dhiisuu dandeenya. Biyyoonni ollaa keenyaa dinagdeetiin kufoo ta'uu taanaan nutis carraan qofaatti guddachuu dhiphachuu danda'a. So biyyoota ollaa irratti xiyyeeffannoo guddaa kennuun baay'ee barbaachisaadha. Biyyoonni ollaa kana jechuun immoo baay'ee isaanii waliin hawaasa tokkotu saba afaan tokko eenyummaa tokko aadaa tokko qabutu waliin jira. So guddinni Itoophiyaa gara biraatiin guddina warra Keeniyaatti jechuu dandeenya. Sababni isaa saba afaan tokko dubbatantu boordariirra yookaan daangaarra waan jiraniif guddinni Itoophiyaa warra Saawut Sudaaniif yookaan Sudaan kibbaaf guddina jennee yaadna. So sababa kana karaa transportiidhaan daandiidhaan walitti hidhuun Saawut Sudaaniif Itoophiyaa gidduutti Keeniyaaf Itoophiyaa gidduutti Keeniyaaf Jibuutii gidduutti karaa daandii babal'isuu irratti namoonni akka isaan walirra biyyoota lamaan gidduu deemanii waliin daldalaniif wanta hojii guddaatu hojjetamaa jira. Mee eegaan amma Itoophiyaan hojii dippiloomaasii kanneeniin bu'aawwan argaman jiru. Haa ta'u malee ammas hojiiwwan hafan bal'inaan biyyoota addunyaa waliin wal qabatee hubannoowwan biyyoonni addunyaa Afrikaaf darbees ammoo Itoophiyaa fi gaafa Afrikaatiif qaban jijjiiruu wajjin wal qabatee ammas maaltu hojjetamuu qaba? Ciminaan maaltu hojjetamaa jira? Inistituutiin keessan mataasaan kunniin rakkoodha. Kanarratti immoo hojjetame bu'aan ni argama wanti jedhu jira. Tokko biyyi tokko kan isheen humna qabaattu biyyoota biraa biratti fudhatama qabaattu biyya keessatti guddinni dinagdee yoo jiraate nageenya yoo jiraate sun biyyoota biraa biratti ilaalcha gaarii akka biyyi sun qabaattu godha imeejii gaarii jechaadha. So kanaaf dhimmoota nageenyaa irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaan dinagdeen guddisuu irratti baay'ee barbaachisaadha. Waa'ee biyya tokko gaafa kaasnu imeejiidha kan ilaalamu sammuu namaa keessatti. Uummanni hiyyumaan hiyyeessi povertiin yoo baay'ata ta'e hiyyumni wal waraansi kunneen imeejii biyya tokko irratti dhiibbaa mataa isaanii qabu. Akkasumas gara dippiloomaasii irratti dhiibbaa mataa isaanii waan qabaniif dhimma nageenyaa irratti dhimma dinagdee irratti gaafa hojjetamu biyyi tokko biyya biraa waliin illee waliin teessee dubbachuudhaaf humna argatti fudhatama argattis jedhee yaada. Kanaaf kanarratti hojjetan gara dippiloomaasiitiin milkaa'uu danda'a jedhee yaada. Itoophiyaan humna dippiloomaasii keessaa dippiloomaatota hedduu biyyoota garaagaraa irraa qabdi kan ergamoota adda addaa qabatanii deeman. Humni sun hojii dippiloomaasii biyyattiin hojjettu kana gargaaruudhaaf hammatti hangas mara cimaadha jennaamu biyya keessaati amma ministeera muummichaa hojii akka caalaa fudhatanii hojjechaati kan isaan jiran. Gama kanaan humna namaa gahoomsu humni dhaqeessuun bakka dhaqeetti Itoophiyaa maal akka fakkaatuuf hubannoo gama kanaan jiru jijjiiruu irratti akka hojjetu gochuudhaaf leenjii isaa ta'uu hubannoo kennuu irratti maaltu hojjetamaatti jirame? Egaa dippiloomaasiin egaa akkaataan itti meejir goonu bu'aa dippiloomaasii akkaataan itti meejir goonu baay'ee rakkisaa ta'uyyuu malee ammatti kana duras waan hojjetamaa ture karaa humna namaa dhugaa dubbachuudhaaf Itoophiyaan biyyoota ollaa keenyaan yoo wal madaalsisnee ilaalle ambaasaaddaroota hedduu akkasumas muuxannoo kan qaban hedduu qabdi biyyoota ollaan yoo madaallee ilaalle. Kana duwwaatu hin ta'in xarabeezaa irratti ta'anii waliin mari'atanii amansiisuu keessattis immoo fooyya'oodha biyyoota ollaadhaan gaafa madaallee ilaallu.
dhimmoota capacity building yookaan isaan wal qabatees barumsa gaa'aa fudhatu dippiloomatiin tokko gaafa qacaramu waggaa tokkoof wayi leenjii keessa tura isa booda yeroo yerootti barnootni amma isaan sadarkaa ambaasadara ga'an irratti leenjii adda addaatu kennamaaf. Kanaaf ani rakkoo hanqina humna namaa yookaas rakkoo hanqina hubannoo qabdii biyyi keenya gara dippiloomaasii jedhee yaadu garuu akkuma sida jedhe akkaataan itti safarru bu'aa dippiloomaasii akkamitti safarraa kompleksiidha baay'ee. So haalli addunyaas baay'ee kompleksiidha. Akkuma ilaallu addunyaa irratti wanti ta'aa jiru gama Afrikaadhaan illee yoo ilaalle wanta hedduutu ta'aa jira. Naannoo keenyatti illee sun of course dippiloomaasii keenya irratti dhiibbaa guddaa qaba. Kana jechuun garuu gareen warra dippiloomaatotaa hojii hojjechaa hin jiran jechuun inni ulfaata akkasitti konkiliidu godhuun. Hayyee obbo Tasfaayee Boyyosaan Instituutii Dhimma Alaatti Daayireektara Kutaa Dippiloomaasii as istuudiyootti argamtanii odeeffannoo bal'aa daawwattoota keenya biraan geessanii fi guddaa isin galateeffanna. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon bifa biyyaa itti fufaa turtiin keessan ammas ETV Afaan Oromoo waliin ta'u. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo tamsaasa isaatii 24tiin oduu sagantaalee barnootaa fi bashannanaa isin biraan gahaa jira. ETV'n Afaan Oromoo dhimmoota hawaasa biyyattii hunda keessummeessuun kan uummanni biyyattii hundi keessatti filaalu ta'aa dhufee jira. Chaanaaliin keenya odeeffannoo tamsaasuun ijaarsa biyyaatiif gumaachaa jira. Tamsaasa keenyaan aadaa fi aartii, yaada uummataa, dhimmoota seeraa, ispoortii, dhimmoota Afrikaa fi addunyaa hedduu keessummeessina. ETV'n Afaan Oromoo bakka hundatti argama. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromoo irraa kan simbira gahaatee jiru odeeffannoo bifa biyyaati. Egaan odeeffannoo bifa biyyaa keenyaan ammoo oduun harkatti hafanitti fufna. Jijjiirama akka biyyaatti dhufee bu'uura taasifachuudhaaf deeggarsi galii waloo naannoleedhaaf qoodamu haqa qabeessa akka ta'uu fi dabalaa dhufu manni marii federeeshinii beeksiseeti kan jiru. Baajeta deeggarsaa kaayyoo yaadameef akka oolanii fi qoodinsi galii waloo irratti gufuuwwan mudatanii wal qabate sagantaan xiinxala qorannoo geggeeffamee jira. Tafarii gammee bal'ina isaa akka itti aanutti qindeesseera. Bajanni naannoleef raabsamu haqa qabeessa akka ta'uu fi kaayyoo barbaadameef akka ooluu qabuudha manni marichaa kan hubachiise. Afayaa'iin mana maree federeeshinii Aganyoo Tashaagar jijjiirama booda haqummaa qoqqoodiinsa qabeenyaa mirkaneessuuf manni marichaa hojiilee garaagaraa hojjechaa turuu dubbatanii jiru. Haaluma kanaan wixineen qoodiinsa bajataa hojiirra ooluu ibsuudhaan naannoleettis bu'aa qabatamaa fidaa jira jedhan. የፌዴሪ ፌዴሬሽን ምክር ቤት ሀገራዊ ለውጡ ከሀገራዊ ለውጡ መምጣት በኋላ manni maree federeeshinii jijjiirama akka biyyaatti dhufeen booda sirna qoodinsa qabeenya haqa qabeessa ta'u mirkaneessuu fi itti gaafatamummaa heeraa itti kenname baachuuf hojiilee baay'ee hojjetaa tureera ammas hojjechaa jira. Qoodinsi bajata waloo naannolee birrii biiliyoona 4 irra turerra gara biiliyoona 70.2tti ol guddachuu afayaa'ichi ibsanii jiru. ካከናወናቸው ተግባራቱ መካከል አንዱ manni marichaa hojiilee raawwate keessaa tokko sagantaa qoodinsa baajataa ministeera galiitiin darbuu fi ministeerri maallaqaa kan to'atu yookiin hordofu gaheen qoodinsa baajataa naannolee yeroodhaa gara yerootti guddachaa dhufeera. Jijjiiramni biyyaalessaa gaafa dhufu qoodinsi galii waloo birrii biiliyoona 4 qofa ture. Har'a isa ji'a 10 qofa yoo ilaalle kan naannoleef qoodame birrii biiliyoona 70 gaheera. Mootummaa federaalaa birrii biiliyoona 88.7 kan qoodate yoo ta'u naannoleef birrii biiliyoona 70.2 qoodeera. Kunis gaafii haqa qabeessummaa qoodiinsa bajataatiif deebii kan laatedha jedhan. ለለውጡ መምጣት ምክንያት የሆነው የፍትሃዊ የሀብት ክፍፍል ችግርን እየፈታና ፍትሃዊ የሀብት ክፍፍል የተደረገበትና የህዝቦች ምክር ቤት የሆነ የፌዴሬሽን ምክር ቤት ደግሞ በቅርብ የሚከታተለው ስለሆነ kun gaafii haqa qabeessummaa qoodinsa baajataa kan ture manni maree bakka bu'oota uummataa fi manni maree federeeshinii itti dhiyeenyaan kan hordofan waan ta'eef pirezidaantonni naannolee hundi gabaasa kana sirriitti hordofaa kan turanidha. Waltajjii kanarratti pirezidaantota naannolee dabalatee ministeeronnii fi qondaaltonni olaanoo mootummaa federaalaaf naannolee argamanii jiru.
Fooyya'insi dinagdee dhaabbilee haqaa bilisummaa hojjetan uumuudhaaf taasifame jijjiiramaa qabatamaa fiduuf yaa'ii taantuun mana maree federeeshinii bakka bu'oota uummataa Adeeloomii Badhoo ibsanitti kan isaan jiran. Manni murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa harkannoo qorannoo fedhii maamilaa ilaalchisee qooda fudhattoota waliin mari'ateera. Hawwii Taaffasaa dabalata isaa qindeessiteetti. Manni murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa argannoo qorannoo fedhii maamilaa ilaalchisee qooda fudhattoota waliin marii geggeesseera. Afyaa'iin ittaantuu mana maree bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo manni marichaa seeronni inni baasu kaayyoo barbaadameef akka galmaan ga'aniif walabummaan manneen murtii fi abukaattoowwanii murteessaadha jedhan. Kanaanis waggoottan torban darban dhaabbileen haqaa rakkoolee qaban furuuf manni marichaa hojiilee hedduu raawwachuu ibsan. ባለፉት ጊዜያት የኢትዮጵያን የፍትህ ዘርፍ ለማሻሻል የተለያዩ yeroowwan darban damee haqaa Itoophiyaa fooyyessuuf hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraatanis lammiileen damee haqaa irraa argachuu kan qaban bu'aalee gaggaariin haala ga'aa fi itti fufaa ta'een hanqinaaleen garaagaraa ni mul'atu. Ammallee haqa kallattii babal'isuun danda'amu bu'aalee isaa irratti kutaalee hawaasaa biraa wantoonni dhaga'aman damee haqaa irratti amantaa dhabuun akka mul'atu ifatti ni mul'ata. Manni maree bakka bu'oota uummataas kana ilaalchisee hojiilee hedduu hojjechaa tureera. Tajaajiloota manneen murtii bu'uura irraa jijjiiruuf bu'uuraalee misoomaaf baajata barbaachisaa ramaduun to'annoo fi hordoffii taasisuun dhaabbilee haqaa biroo irratti fooyya'insa taasifaman ibsaniiru. የፌዴራል ፍርድ ቤቶችን አሰራር ከመሰረቱ ለመቀየር የሚያስችል Hojimaata manneen murtii federaalaa jijjiiruuf kan dandeessisu ijaarsa bu'uuraalee misoomaa fi hojiirra oolmaa isaa misoomsuuf hojii barbaachisu deeggaruudhaan baajanni hedduu akka ramadamu taasisuun hojiileen hedduu nama boonsan hojjetamaniiru. Manni marichaa kana caalaas hojiilee gabaasaa ilaalee manneen murtiitti qaamaan illee argamuudhaan hojii hordoffii fi to'annoo gaggeessuun hojiilee babal'aa hedduu hojjechaa tureera. Pirezidaantiin mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa Fuwaad Kiyaar gama isaaniin manni murtii jijjiiramaan booda qaama kamirraayyuu bilisa ta'ee hojjechaa jiraachuu himaniiru. Hojiilee jijjiiramaa hojjetamaniin fooyya'insa taasifaman qaqqabdummaan, bilisummaan, iftoominaa fi tajaajiloota biroo irratti jijjiirama fiduu isaanii ibsaniiru. Argannoon qo'annoo kanaa cimnoota jiran itti fufsiisuu fi hanqinaalee jiran sirreessuun itti quufiinsa maamilaa dabaluun qindoominaan hojjechuun akka barbaachisu hubachiisaniiru. ይህ ጥናት በፍርድ ቤት ውስጥ አቅም የተከናወነ ቢሆንም qorannoon kun dandeettii mana murtii keessatti kan gaggeeffame yoo ta'u fulduratti dhaabbilee qorannoo garaagaraa gaggeessuu barbaadaniif galtee murteessaa ta'uudhaan hojiilee qorannoo fi qo'annootiif ka'umsa kan ta'uu danda'udha. Qorannoo kanaanis kutaalee hawaasaa irraa galteen fudhatame kun fuldurattis hawaasni mana murtii hundi qooda fudhattoonni hundi kana caalaa fedhii maamiltootaa akka guutamuuf akka hojjetaniif waamicha koon dhiyeessa. Kaayyoon qo'annichaa ijoon kenni tajaajila haqaa si'ataa qaqqabamaa fi gama qulqullinaan mana murtii sadarkaa inni irra jiru beekuun wantoota xiyyeeffannoo fuulduraa barbaadan adda baasuuf akka ta'e pirezidaantiin mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa Fuwaad Kiyaar kan himan. የዚህ ጥናት ዋነኛ ዓላማ በፌዴራል የመጀመሪያ ደረጃ ፍርድ ቤት የሚሰጠው የዳኝነት አገልግሎት ቅልጥፍና kaayyoon qo'annoo kanaa inni ijoon kenna tajaajila dhaabbilee haqaa sadarkaa federaalaatti kennamu si'ataa iftoomina kan qabu dhaqqabamaa naamusa isaa akkasumas hojiilee jijjiiramaa hojjetaman irratti gama fedhii maamilaa guutuutiin haala jiru ilaaluuf yoo ta'u kana bu'uureffachuun ammoo fulduratti hojiilee jijjiirama barbaadan adda baasuun sirreeffama barbaachisu taasisuudha. Qo'annoon kun safartuu idil-addunyaa ka'umsa godhachuudhaan kan hojiirra oole yoo ta'u qorannoolee akkanaa 4,110 kan ta'an umriilee garagaraatiin sadarkaa barnootaa garagaraatiin kutaalee hawaasaa sadarkaa garagaraa irra jiran akka gaafataman ta'ee jira. Qorannichaan dhaabbileen federaalaa bakka buutonni qaamolee haqaa fi qaamoleen qooda fudhattoota biroo argamaniiru. Yaa'iin nageenya biyyaalessaa sadaffaan magaalaa Bahaar Daaritti kan taa'amu ta'uun ibsameeti kan jiru. Yaa'iin kunis egaa qopheessummaa gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa fi gumii dhaabbilee amantaa naannoo Amaaraatu waliin ta'uudhaan qopheessaa jedhameera. Yaa'ichi waxabajjii 4-5 bara 2017 magaalaa Bahaar Daaritti kan taa'amu akka ta'e barreessaa olaanaan gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa luba Taagaay Taaddalaa himaniiru. Lubni Taagaay ibsa dhimmicha ilaalchisuun kennaniin kaayyoo guddaa yaa'ii kanaan wal dhabdee fi walitti bu'iinsa naannolee biyyattii tokko tokkotti mul'atu tasgabbeessuudha jedhan. በውይይቱም ሰላምን ለማጽናትና አብሮነትን ለማጎልበት መደረግ በሚገባቸው ጉዳዮች ዙሪያ ጥልቅ ምክክር ይደረግበታል። Marii kanaan nageenya mirkaneessuu fi tokkummaa cimsuuf hojiilee hojjetaman irratti
marii bal'aan kan gaggeeffamu ta'a. Naannoleen nageenya isaanii eeguu fi walooma cimsuu keessatti hojii hojjechaa jiran hirmaattotaaf kan qoodan ta'a. Yeroo ittaanutti tokkummaadhaan hawaasaa fi nageenya isaanii akka tiksan kan taasisu hojiileen garaagaraa adda bahuun hirmaattonni sagantaa hundi gahee isaanii akka bahatan kan deeggaruudha. Dursitoonni amantaa fi jaarsoliin biyyaa wal dhabdee hiikuu, kan wal dhaban araarsuu fi nageenya waaressuu keessatti itti gaafatamummaa isaanirra jiru akka bahatan hojiin kaka'umsa uumuu sagantaa kanaan kan hammatamu ta'a. የማሳሰብም ስራ በዚሁ መድረኮች ላይ ይሰራል ተብሎ ይጠበቃል። ያኢ ነገኛ ብያሌሳ ከናንስ ጋ ከሚሳ ወጠበጂሸን ስታዲየም ባህር ዳሪቲ ሪሪ ሐዋሳ ኤርማቺሴ ኒገጊፈማ ጀደሚራው የዚህ ሀገር አቀፍ ህዝባዊ ሰላም ጉባኤ ሰኔ 5 ማለት ሐሙስ ያኢ ነገኛ ብያሌሳ ከናን ከሚሳ ወጠበጂሸን ስታዲየም ባህር ዳሪቲ ሪሪ ሐዋሳ ኤርማቺሴ ከንገገፈሙ ታአ sagantaa kanarratti hirmaattonni kumaatamaan lakkaa'aman kan irratti hirmaatan ta'u keessattuu jiraattonni magaalaa Bahar Daarii fi naannawa ishee sagantaa kana irratti ni hirmaatu jedhamee eeggama. Darbees naannichatti godina hunda irraa bakka buutonni akka argaman waamichi dhiyaatee jira. በአማራ ክልል ከሚገኙ ሁሉም ዞኖች የተወከሉ ወኪሎቻቸውን ከሁሉም የአማራ ክልል ዞኖች እንዲገኙ ጥሪ ተላልፈዋል። Yaa'ii kanarratti hooggantoonni biyyattii qaamoleen nageenyaa naannolee jaarsoliin biyyaa hooggantoonni amantaa fi keessummoonni biroos kan hirmaatan ta'uu dubbataniiru. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Manabbichuutti dargaggoonni waldaan gurmaan horsiisa lukkuu fi loon aannanii irratti bobba'an carraa mootummaan isaaniif mijeessetti fayyadamuun hojii irraa bu'aa argachaa jiraachuu himan. Hojii isaanii caalmatti babal'isuu fi garuu rakkoon dhiyeessii bishaanii akka isaaniif furamu dargaggoonni kunniin gaafatanii jiru. Bulchiinsi kutaa magaalichaas gama isaatiin qonna keessatti carraawwan hojii babal'isuudhaa fi xiyyeeffannoo addaan hojjetaa akka jiru beeksisee jira. Rakkoon dhiyeessii bishaan dargaggoota waldaan gurmaa'uun qonna irratti bobba'an kanneen yeroo gabaabaa keessatti kan furamu ta'uunis himameera. Seenaa Sangirmaa gabaasa dabalataa akka itti aanutti qindeesseera. magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Manabbichuutti carraa mootummaan isaaniif mijeesseen horsiisa loonii fi lukkuu irratti bobba'uun fayyadamaa akka jiran dargaggoonni waldaan gurmaa'uun hojicha irratti bobba'an dubbataniiru. Galiin isaa baay'ee gaariidha. Oomisha nagaa gaarii argachaa jirra. Lukkuu 2,000 keessaa 1,600 1,500 argachaa jirra jechuudha oomisha isaanii. Gabaa irratti rakkoo gabaa hin qabnu nagaan gurgurachaa jirra. Erga hojii isa kana jalqabne guyyaa guyyaadhaan oomisha lukkuu 1,500 keessaa 2,250 arganna. Karaa kutaa magaalaatiin lafti kun nu kenname nuti immoo mana kana ijaarree akkasumas immoo bulchiinsi aanaa wabii nu ta'ee liqii baankii siinqee irraa liqeeffannee gara hojii kanatti gallee. Tarii hojii kana gaafa jalqabnu akka qoosatitti yookaan kan immoo namni jechuudha namoonni kun ta'uu danda'a kan jedhu tokko of keessatti qabachaa turani. Garuu nuti kaayyoo akkasiisaniin hin dhufne jalqabnu dura gaafa dhufnu hojiin kun hin milkoofneettis ofis hin jijjiirra kaayyoo mootummaatis galmaan hin geenye inni itti deemaa turre jechuudha. Leetara 30 irraa kaasnee amma leetara 160 amma mana kana keessa baasaa jirra jechuudha. Carraa argatanitti fayyadamuun dargaggoota birootiif illee carraa hojii uumuuf kan hojjetan ta'uu kan himan dargaggoonni kunneen rakkoon dhiyeessii bishaanii garuu hojii isaanii irratti dhiibbaa geessisaa kan jiru ta'uu himaniiru. Carraa kana argannee immoo xiqqoo ishii wanni nutti ulfaatu naannoo kanatti bishaan hin jiru. Horiin kun immoo yoo bishaan hin arganne homaa waanumatu kisaaraa keessa galuu dandeenya. Bu'aa qabeessa ta'uu hin dandeenyu. Sa'aatii takkittiin guyyaatti liitira 200 ol dhuydi. Bishaan baay'ee rakkachaa jirra. Bishaan amma guyyaa guyyaadhaan makiinatu buusa. Amma daaqonni kun gara guyyaatti gara leetira 500 kan dhugan. Dhaalonni kun immoo doonuu sirrate boruuf taanitti fakkeenya guddaa ta'uu dandeenya jechuudha. Yeroo gabaabaa fakkeenyaaf tarii amma nuu kenname kana nuti waggaa 6 waggaa 7 waggaa 10 kan jedhamu kana jechuudha. Isaayyuu eeguu hin dandeenyu. Hojii isaanii fooyyessuu fi babal'isuuf kan hojjetan ta'uu kan himan dargaggoonni kunneen rakkoon dhiyeessii bishaanii akka isaaniif furamu gaafataniiru. Boruuf taanitti gara investimantiitti ce'uu barbaanna malee hojiiwwan akkanaa xixiqqaa kana fuuldura kanatti qabannee too'i isuma kanaan itti fufna kan jedhu kaayyoon qabnu. Kaayyoon keenya guddaadha. Wanni mootummaattis dhaamsa dabarsinu bishaan kana yeroo gabaabaa keessatti yoo bishaan nu gale rakkoo bishaanii malee rakkoo kaan homaa rakkoon hin jiru. Deeggarsa warri hojjetaa mootummaatis nu godhaa jiranii.
carraa hojii damee qonnaa keessatti babal'isuu kaayyoo hundeeffama magaalaa Shaggariin wal simsiisuun hojiirra oolchaa kan jiru ta'uu kutaan magaalaa Manaabbichuu beeksiseera. Haaluma kanaan gaaffii fi fedhii misoomaa hawaasa magaalichaa deebisuuf hojjetamaa kan jiru ta'uu bulchaa ittaanaan kutaa magaalichaa Girmaa Buttaa himaniiru. Qonnaan bulaan rakkoo bulchiisa gaariitti jedhee kan inni kaasaa ture fayyadamnee hiriyaa kana magaalli natti dhufee malee na fayyannee ilaalcha jedhu ture. Kana jijjiiruudhaan akkaataa inni lafa isaatirra fayyadamaa ta'u gochuudhaaf hojii bal'aatu hojjetamee jira. Hundeeffama magaalaa Shaggariin wal qabatee qonni magaalaa xiyyeeffannaa guddaa argateera kan jedhan obbo Girmaan kanaanis carraa hojii dargaggootaa babal'isuuf hojjetamaa kan jiru ta'uu ibsaniiru. Rakkoon bu'uuraalee misoomaa magaalicha haaraa hundeeffamuu isaan kan wal qabatu ta'uu eeruun gaaffiin dhiyeessii bishaanii dargaggoonni waldaaleen gurmaa'an gaafataa jiran yeroo gabaabaa keessatti kan furamu ta'uu dubbataniiru. Ibsaadhanis bishaaniinis hojiiwwan bal'aadha kan hojjechaa turre xiqqoo baajanni ramadame nu jalaa turuudhaan hanga ammaatitti bishaan ibsaa maal kana galchuurratti hanqina ture. Amma yeroo ammaa kana gara miiliyoona 17 kaffaltii raawwatamuudha. Ibsaa bishaan sadarkaa adda addaatitti galchaa jirra. Kunis yeroo gabaabaa keessatti kan furamuu fi rakkoo kana karaa sirrii ta'een hiikaa kan deemu ta'a. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa kutaa magaalaa Manaabbichuu Gammachiis Daani'eel gama isaatiin rakkoon dhiyeessii bishaanii oomishtummaa qonnaa irratti dhiibbaa akka hin geessifneef furmaan yeroo dheeraa fi gabaabaa kaa'amuun gara hojiitti galamuu ibseera. Horiin aannanii immoo bishaan hin arganne taanaan rakkoodha jechaadha. Kanaaf nuti akka waajjira qonnaatti keessumaa rakkoo kana amma hiikuu dandeenyutti jennee wanni nuti gochaa jirru maali? Boollaa harkaa baafatanii tokkotti deeman. Moor guutummaa guututti garuu hiiknee keessaa bahuudhaaf ogeessa waajjira bishaanii tilmaamsisnee qaama Shaggarii wajjin dubbachaa kan jirru ta'uusaatii fi kanas immoo yeroo gabaabaa keessatti kan hiiknu ta'uusaa kaasuun barbaada jechaadha. Daawwattoota keenya ITV Afaan Oromoo irraa odeeffannoo bifa biyyaa marsaa lammaffaa irratti kan nuti argamnu odeeffannoon keenya itti fufeeti kan jiru. Yuunivarsiitiin Odaa Bultuum gama qonnaatiin qo'annoo fi qorannoo gaggeessuun hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa akka jiru ifoomseeti kan jiru. Yuunivarsiitichi Inistitiyuutii Qorannoo Qonna Federaalaa waliin ta'uun raaddeen sanyii fooyya'oo baay'isuun hawaasa biraan ga'uu irratti hojjechaa jiraachuu isaa ibseera. Mangistuu Akkumaa garasitti imaluudhaan gabaasatti aanu qindeesseera. Dhaabbileen barnoota olaanoo baruu fi barsiisuu biratti hojiilee tajaajila hawaasummaa fi qorannoo fi qo'annoodhaan rakkoo hawaasaa furuu irratti hojiilee hedduu hojjechaa jiru. Yuunivarsiitiin Odaa Bultuumis baruu barsiisuu cinatti qorannoo qonnaa gaggeessuudhaan barattootaa fi hubannoo uumuu bira darbee hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa jiraachuu isaa ibsee jira. Yuunivarsiitii Odaa Bultuumitti diiniin eegumsa naannoo fi qabeenya uumamaa Hussein Yusuuf yuunivarsiitichi sanyii filatamaa bunaa fi avukaadoo dabalatee kuduraa fi muduraa oomisha gaarii kennan qorannoodhaan adda baasuun hawaasaaf dhiyeessaa jira jedhu. Waggaa takka gaditti gahaa oomishi isaa gahaadha. Rakkoon isa mudatu hin jirtu bilisaan nurraa fudhata. Zeen almost amata waggaa dabre afran kanaaf biqiltuu paapayyaa qofti jechuudha. Kuma 20 haga 30 ol waggaatti raabsinee jirra jechuudha. So kun faayidaa uummataati jechuudha. Biqiltuun kafooyyaadha. Almost tokkoffaadha jennee yaadna jechuudha. Akka keenyatti biyya keessaa jechuudha. Paapayyaa jiru keessaa tokkoffaadha jechuun ni danda'ama jechuudha. Kana qotee bulaan harkatuu hin danda'u naannoo biraati. Kan dursaniin deema oomisha gahaan harkatu jijjiirama qilleensaa jira sirriitti mayruuf jechuudha. So almost kun amma paapayyaan bu'aa argisiisee jira jechuudha. Dabalataanis yuunivarsiitichi sanyii filatamaa loon foonii fi aannanii qorannoodhaan adda baasuun hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisaa jiras jedhameera. Itti gaafatamaan muummee saayinsii beelladaa yuunivarsiitii Odaa Bultuum Aliyyii Kadir yuunivarsiitichi yeroo ammaa kana fayyadamummaa hawaasa naannichaa mirkaneessuu irratti hojii gaarii hojjechaa jira jedhu. Barattoota asiillee ta'an PhD hanga PhD illee asuma keessatti haala mijeessinee fi akkaataa isaan itti eebbifamaa jiran maastarsi illee asuma keessatti faarmii keenya kana qonnuma keenya kana irratti qorannoo adda addaa gaggeessanii akkaataa isaan itti eebbifaman hedduu mijeessinee eebbifamutti jiranii jechuudha. Sanyii fooyya'aa kana sanyii qulqulluu ta'e biyya alaatii galchuudhaan lilmee isaaniitiin insemineet goonee lilmee diruudhaan lilmeedhaan horsiisuu wal maddii oofaa jirra jechuudha. Haaluma saniin amma jabbii kana keessa kan lilmee qulqulluudhaan dhalatan jiru kan kormaan walitti diqaalomsuun dhalatan jiru jechuudha. Kanaaf gama lameeninuu haala gaariidhaan deemsisaa jirra. Diiniin kolleejjii qonnaa yuunivarsiitii Odaa Bultuum Sultaan Usmaan yuunivarsiitichi mooraa isaa keessatti fayyaa beelladootaa fi nyaata beelladootaa irratti qorannoo fi qo'annoo gaggeessuun bu'aawwan qabatamaa argamsiisaa jira jedhu. Saayinsii beelladaatiin wal qabatee, waa'ee fayyaa beelladaatiin wal qabatee, waa'ee nyaata beelladaatiin wal qabatee
qorannoolee garaagaraa asirratti gaggeessina. Akkas jabbileen fooyya'uun ta'an sanyiin fooyya'uu ta'an asirraa qorannoodhaan kan mirkanaa'an tajaajila qorannoo bira darbanii tajaajila hawaasa naannoo kanaatiif gara fuulduratti ni oolu jechuudha. Kanaaf qorannoo irratti gaggeessina. Tajaajila hawaasa ni kenna. Galii keessaa dabala. Baruu barsiisuun tajaajilaa jechaadha. Daayiriktarri qorannoo idil addunyaa Yuunivarsiitii Odaa Bultuum Dooktar Ximqataa Daanyee Yuunivarsiitichi Inistituutii qorannoo qonnaa federaalaa waliin ta'uudhaan raaddeen sanyii fooyya'oo baay'isuun hawaasaa fi rabsuu irratti hojii gaarii hojjechaa jira jedhu. Qorannoo qonnaa federaalaa wajjin walitti hin jirra. Keessumaa amma sanyii kormaa isaan irraa arganna. Seksisama kan jiru kan biyya Ameerikaa irraa galee keessumaa dhaltuu qofaa irratti kan xiyyeeffatu naannoo persona 90 dhaltuu qofa irratti kan xiyyeeffatu jabbii dhaltuu qofti akka dhalatu kan godhu amma isarraa fuunee qorannoo qonnaa federaalaa fi yuunivarsiitii Arsii hojii wal taanee amma baay'isaa irratti amma hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf egaa yommuu heddumatan kaayyoo keenya guddaan maalidha naannoo kana amma duraanii raadaan Booranaa barbaacha asii kaayee namooti qotee bulaan gara Booranaa baay'ee deemaa turan. Amma garuu asumatti amma qopheessaa jechuudha. Asumatti qopheessinee tajaajila uummataa fi uummati gatii salphaadhaan horii filatamaa tokkoffaa fayyaa kan ta'an qorannoodhaan kan deeggarame isaan laachuudhaaf amma qophii guddaarra jira. Yeroo ammaattis rakkoo hanqina pirootinii akka addunyaatti mul'ataa jiru furuu irrattis yuunivarsiitichi xiyyeeffannoodhaan hojjetaa akka jiru simaniiru. Amma hanqinni pirootinii horii beellaarraa argamu kun baay'ee xiqqaadha. Horii foonii haa ta'u, horii aannanii haa ta'u. Amma keessumaa horiin Booranaa horii foonii tokkuma addunyaatti iyyuu horii aannanii illee ni qabaanna. Kanaaf amma hanqina pirootinii addunyaa kana jiru kana guutuudhaaf hanqina amma keessumaa maqaan isaa wabii nyaata mirkaneessuudhaaf yoo kana yuunivarsiitiin hojjechuu baate amma rakkootu uumama jechuudha. Kanaaf amma yuunivarsiitiin Odaa Bultuum abbummaan kana qabatee dhimma kana sirriitti hojjechaa jechuudha. Yuunivarsiitichis baruu fi barsiisuu cinaatti hojiilee fayyadamummaa hawaasa naannoo mirkaneessanii hojjechaa akka jiru ibsameera. Qonnaan bultoonni godina Wallagga Bahaa sanyii filatamaa muuzii misoomsuun fayyadamoo ta'uuf hojjechaa jiraachuu himan. Sagantaan dhaabbii kilaastara muuzii sanyii filatamaa godina Wallaggaa Bahaa aanaalee garaagaraatti yeroo bonaa eegale ganna kanas itti dhufee jira jedhameera. Gabaasni kawaajjira koominikeeshinii godina Wallaggaa Bahaati Hawwii Taffasaatu dhiyeessa. Godina Wallagga Bahaa aanaalee garaagaraatti sagantaan dhaabbii kilaastara muuzii sanyii filatamaa yeroo bonaa eegalee ganna kanas itti fufeera. Aanaalee godinichaa keessaa aanaa Waayyuu Xuqaattis muuziin sanyii filatamaa dhaabbachaa jiraachuun ibsameera. Jiraattonni aanichaa waldaan gurmaa'anii sanyii filatamaa muuzii dhaaban carraa argame hundatti fayyadamuun diinagdee isaanii fooyyeffachuuf ganna roobaan bona jallisiin hojjechaa jirra jedhan. Biqilaa muuziidha kan nuti dhaabbannu baay'inni isaa yoo xinnaate 200 olidha. Boolla 200 olidha. Kanarraa oomisha kanaan duraatii olitti irraa bu'aa guddaa arganna jennee itti gammannee dhaabbachaa jira. Har'a dhaabnee kaanee dhiisnee gallu. Kompostii qopheessinee qabna. Akka nyaataatti qonnaan keenyas immoo nu deeggara. Dhufeetii ilaalaa jechuudha. Kanaaf immoo kanaa walitti itti fayyadamne ni jirra dhaabne immoo itti fayyadamaa irras immoo jala. Akka waldaa dubartootaatti ijaaramnee juuris ijaarsa qabna. Ijaarsa keenya immoo sirriitti kunuunsinee biqilaa kanas kunuunsinee har'a dhaabnee qofa galuu utuu hin taane boriif egereef maatii keenyatti illee akka darbuu fi biqilaa kana kunuunsinee dhaabbinee kanaafidha kan nuun baane. Itti aantuun bulchaa fi itti gaafatamtuun waajjira qonnaa fi lafaa aanaa Leeqaa Dullachaa addee Caaltuu Giddiisaa sagantaan dhaabbii yeroo bonaa ganna kanas itti fufuun aanichatti lafa hektaara 25 irratti biqiltuu sanyii filatamaa muuzii 40,000 dhaabuuf karoorfamuu himan. Inisheetiiviiwwan muduraalee gosa adda addaa akka aanaa keenyaatti qabamee jiru keessaa kan guyyaa har'aa nuyi iddoo kanatti dhaabuuf walitti qabamnee jirru inisheetiivii misooma muuzii biqilaa 40,000 karooraan qabannee jirru lafa hektaaraa 25 irratti dhaabuudhaaf kan karoorfanne keessaa guyyaa irraa ganda magaalaa Gatamaa keessatti muuzii yookaan immoo biqilaa 1,000 dhaabuuf iddoo kanatti argamneetudha kan jirru. Bulchaan itti aanaa godina Wallagga Bahaa obbo Dassuu Lammii muuxannoo hojichaa aanaalee hunda keessatti akka babal'atuuf ni hojjannaa jedhan. Jallisii bonaa keessatti illee fakkeenya gudayyaa biilaa fudhachuun ni danda'ama. Dargaggoonni ijaaramaniiti kan isaan gosa muduraa kanarratti hirmaataa jiran jechuudha. Kanaaf dargaggoonni aanolee biraarra jirtanis fakkeenyummaa aanaa Leeqaa Dullachaa keessatti amma jiru kana fudhattanii isinillee inisheetiivii mootummaan gadi buusu keessatti gahee keessan baatanii misooma
jalqabnee jirru misooma dinagdee jalqabnee jirru kana keessatti tumsa gochuu sinirraa eegama. Gosti muuzii kun yeroo gabaabaa keessatti kan ga'uu fi muka muuzii tokko irraa oomishni kiiloogiraamni 35 hanga 40 kan argamsiisuu danda'u yoo ta'u kunis hektaara tokko irraa kumtaalli 400 ol argamuu danda'as jedhameera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon bifa biyyaa sa'aatii 12 kaasee gamma beet marsaa lamaanii daawwattoota keenya biraan ga'aa turree goolabneerra. Egaan daawwattoota keenya odeeffannoowwan asirraa argattanii irraa barattanii itti bohaartaniitti jennee abdanna. Egaa sa'aatiin nuti itti dhiyeessine kan ammaa kun immoo irra deebi'ee warra ammas hin jala darbee sa'a 4 booddee irra deebi'ee kan isin bira ga'u ta'a daawwadhaa isin jenna. Miidiyaa hawaasummaa irrattis jira daawwachuu qofa miti warreen immoo oomishaa fi qabeenya keessan beeksisuu barbaadan bifa biyyaa irratti yookaan immoo ETV afaan Oromoo irratti beeksifadhaa isin jenna. Baay'ee shoomee fi heeraan silashii hanga marsaawwan lamaan odeeffannoo bifa biyyaa hoogganaa isin biraan gahatii turtii taasisneerra waan daawwattaniif guddaa galatoomaa harkaan gaarii isiniif ta'u.